afoo kadhaabbatu yookaan naftanyaa Oromoo fuula keessa itti deemu jechuudha. Oromoo mirga ofii falmataa namni biraa hawaasni Oromoo fuula keessa maqaa amantiitiin maqaa charchiitiin maqaa seeraatiin afoo deemu eenyutu harka keessaa qaba ka jedhu waa lamaan kanarraa keessattuu isa hiriiraadha deemaaru fi waan biyya waa lamaan kanarraa haasaa hiriiraadha deemaaru eegumsi Jawaariif godhamu kanarramaa irraa haasaa waliif dabarsa namni dhaga'uu qaba. Waliif dabarsa kas keessatti namni dhagaa ka biyya jiru neetwoorkiin hin dalaga biyya sirriitti. Sirban beektanii fi miti sirba haga namni seenuu fi namni as keessa jirtan yookaan haga tokko irra hundallee yoo jechuu baadhee irra caalaan keessa waan deemaa jiru kan ni argitu natti fakkaata. Qabsoo Oromoo eessa akka gahe namni qabsoo Oromoo kanarra ture eessa turre eessatti injifanne critical point yookaan afaan herreegaatiin or maal jedhama maximum point ka irra ga'een amma immoo saddle point irra jira Oromoon saddle point afaan herreegaatiin saddle point jechuun lakkoobsa baay'ee the point lowest point ida kana irra jira qabsoon Oromoo guyyaarraa isin fakkaata namni tokko amma injifannee mo'annee jedha yookaan haasawuma Jawaarta haasawu tokko dhugaa itti fakkaata Jawaar afaan siyaasaatiin waan haasawuu fi hedduun keenya anatu isinitti hima ilmaan Oromoo anatu isin hima namni siyaasaa hunda isinitti himu maaliif namni abdii kutataa Oromoon abdii kutataa jedhanii irra qaqqabanii isin hima ilmaan Oromoo anatu isin hima qabsoon Oromoo bakka jirtu haga tokko maaliif I'm not top level of politician. Annama siyasa ol'aanaa miti. Comparing to Jawar, comparing waan ol'aanaan taane nama ana isin hima gadi bu'ee da kanatti sadarkaa ummataatitti. Tokkoffaa eegumsi Jawaar irraa dubbadha dura siyaasa booda itti deebina. Eegumsi Jawaar kalee magaalaa Aurora Colorado keessatti ta'e baay'ee gadi bu'aa biyya Ameerikaatti homaan dhalatu. Challitanyinati shillaabaayinati isinirraa mul'ate. Kaleessa dogoggora san sirreessanis booda haga tokko qophii xumura waan gaariin xumuranii garuu wanni akkasii osoo Atlantaa ta'e namoota biyya namni ilmi namaa qawwee qabatee fi qaada itti baafatee deemu keessatti Jawaarin ajjeefnee duuna biyya namni jedhu keessatti isa ajjeefnee ofiillee duuna isa ajjeesanii du'uunu seena jedhee biyya namni itti amanu keessatti nama lubbuu uummata miiliyoonota 60 olii baatee deemu diina ofatti keettanii kophaa dhiiftanii Cina martanii akkanuma fayyaan qabnee biyya Ameerikaadha ittanii itti dhiiftanii deemuun keessan kun dogoggora guddaa. Baay'ee dogoggora guddaa. Jawaar lubbuun ati qabdu lubbuu Oromoo maraati. Guyyaa har'aa kana siyaasa Oromoo gaagaata. Ati duun homaa miti goota hedduu dhabne Oromoon hayyuu hedduu dhabe beekaa hedduu dhabe. Duun nama tokkochaa lubbuun Jawaar lubbuu eenyullee caaltu we know that. Garuu duun kee har'atti Oromoo miiliyoonota 60 olii lubbuu ajjeesu. Kan akkasi beekuun sirra jira. Lubbuu miiliyoonota baadhattee deemaa akka jirtu ta'uu beekuun sirra jira. Maaliif namni kun guyyaa har'aa guyyaa takkaan ol hin baane guyyaa takkaan hin mul'anne yookaan nama akka kiyyaatti miti yookaan nama akka keessaniitti miti. Lubbuu miiliyoonota nama siyaasa dhee ija addunyaa namni irra jiru du'uun siyaasa keessatti dhiibbaa qaba ilmaan Oromoo. Namni kumni tokko du'u wayyaa har'a Jawaar guyyaa har'aa kana. Beekaa ilmaan Oromoo kana baradhaa siyaasa keessa. Hayyuun tokko du'u irra namni kuma tokko du'u wayya. Beekaa. Kanaaf siyaasa Oromoo ajjeesuu barbaadan. Hawaasni magaalaa DC barreen gaddaa inni yaadattu gaafa bii dhufe alaabaa malee harka kiisii naqattanii akkanatti. Keessattuu nuti ABO'dha. Nuti sabboontota warri jettan. Kuni nun ilaallatu. Nuti maa waboodha. Nuti maa akkas sabboontota. Agwaabila waan gadi aanaa akkanaa kana keessaa bayaa communitiin achi jiru. Faajii dhiyeessaa akka Oromootti. Guyyaan kun guyyaa Oromoo malee guyyaa siyaasaan fuula keessa walitti deemnu miti akka siyaasa Amaaraa. Alaabaa waan si ibsu namni bashannan dhaqu biichii deemaa namni biichii deemu at least qumxaa godhatee waan caammaa bishaan keessaan deemu godhatee dhaqa namni biichii dhaqu isin biichiin heddan mana farsoon dhaqxan suufii uffatee akkana dhufu jira suufii uffatee
akkanatti waltajjiidhaaf bakka onnoo qabate eenyu ati Oromoo eega taate alaabaa kee qabadhu waan si ibsu qabadhu akka dubartoonni uffatutti alaabaa kee makiina suuqii isaan maa qabatanii asirra fannifatanii kalaayivii haasa'u marti asirra fannifatanii deeman ati maaltu si ibsa maal laxxayenna bakka sani wal dhabdeen sun namni si laalu tokko si'ii fi namicha faajii isaa qabatee dhufee si mormu san maaliin mormitan wal dhabdeen kun maal jidduutti mormiin kun kadeemsa namni si beekuu qaba faajiin kenna mul'atuu qaba bakka sanitti tokko kan Jawaariin meedatti gattanii diisii bakka isaan Puphaa itti buusanii amata bara Haile Sillaasee irraa qabeenya Oromoo saamanii itti galanii ummata kumaatamaan jiru achi waan jiruuf isar birallee miti wal waamanii guutuu Ameerikaa guutuu addunyaa irraa achi waan hirmaataniif Oromoon magaalaa Ameerikaa guutuu irraa kadhattan ka Awustiraaliyaa ka biyya gandaa irraa dhuftan ka Awurooppaa irraa dhuftan yoo jiraattanillee eenyummaa waan si ibsu qabadhu dhaqe waan si ibsu hedduun achi keessa irandisii keessa biddeena mana Habashaatii bitachuuf jettee gaafa sana achi gaafa yoon argan booda anatti diina ta'anii an diisii malee ati isteeta biraa jiraatu biyya Ameerikaa keessa mirgi kee qixxe ati amaa naftanyaa taate Oromoo taate Tigree taate mirgi ilma namaa qixxe mirgi amaa naftanyaan qabu si'ool hin qabu naftanyaan tokko si'ool hin qabu sii gadis hin qabu heerri biyya nama hundaaf bahe ilma namaatiif bahe hiree inni itti fayyadamu Oromoo itti fayyadamuu hin danda'u yeroo tokko tokko akkana dadhabne bardeen gaddaallee harka kiisii naqatee dhufaa akkana gajjedhaa salaamnoo indeennoo akkana haasaa kuni mali halkan Amaara hojii dhaabataa warra Amaara hojii affaru kanuma be maaliif sheemiin akkan qabne siyaasa qabsoo keessa kun hin jiru yookaan harka baafadha muluma yookaan harka baafadha lazzabtanyaata opidota kuma nama tokko opidota intinno tsinfiraggatno waalta raggatno jedha as deebi'a Oromoo horon falmaa kun akkuma tokko godhaaran asi jaldeeyyi bitatanii godha addabaya amma adda xaliiluu qabu eenyu akka Oromoo falmu eenyu akka baye Oromoo fakkaatu bahu qabad eeggadha ofirraa Yo Oromoo biragaan Oromoo fakkaatan waan qabsoo Oromoo dubbatan Amaara biroo gaani kuno baradoo aduu keessa kaan yookaan baradoo hitarii keessa keetti akkam hin baqaa miti yoo hitarii keessa keetti hin baqa baqee akkasuma dhadhaa yoo ibidda keessa buuftu akkam baqe hin mul'atu of ta'ee hin mul'atu jarrimmoo yoo ati isa ta'uu si beette naftanyaa fi sareen takka ilmaan Oromoo baradha naftanyaa fi sareen takka sareen dabeeysi yoo ati ulee harkaan qabdu si'ii sodaate yoo si beeke tanuma si qabata matamarra si ba sareen dabeeysi matamarra si ba sareen goonni immoo ati qabaatte ulee qabaatte qabaachuu baatte gootummaa waan qabuuf ni du'a malee utaaleetuma si qabata sareen gootni akkasuma si qabata sareen dabeeysi ulee harkaa dhabuu kee yoo beeke si yaabbata sodaachuu kee qorqalbii Oromoo bar isa qorqalbii san keessa cabsanii Jawaariin ma akkana sodaatan akka bakakkaatitti onnee isaa hin agarre Onne isa baruu fi beekala akkana iyyan onne isa baruu waltajjii irratti gaafa ati bakakkaa itti taate jara kan maa Tigree akkana sodaatan ummata miliyoona meeqa jarri kun maa akkana sodaatan wayyaanee mee maal namni namuma maaliif sodaachuu danii Abiyyiin akkana matarra fincaanan maaliif gaallaa matarra maaliif fincaanan onne isaa mazzananii olaalanii dhadhaa ibidda bu'e isaan bira ga'u Amaara fakkaata Oromoo bira ga'u afaan Oromoo dubbata kanuma qorqalbiin isaa bututaa caccabaa nama of hin taane gabra amma abiyya akka gabrichaatti ilaala malee akka hogganaatti ilaalu nama akka hogganaatti ilaalu jira tokko beekaa namni gabra inni kanaaf gabra taatanii gabra jala hiriirtanii gabricha hin ta'ina duutanis dhaadadha afoo dhaabadha isaan afoo ateen ani Oromoo andisi keessa gaafa jara namoonni beektan anta Habashaanii aree Oromoo ne wal dhabeera Laandanitti akkasin naqunna wal dhabeera nama isin ajjeesan biyya gandaa kee maaf sodaatan bideenoo isaan sitti gurguruu biddeena wal gurmooftanii kaachita walirraa bituun barattanii meeti qarummaan Oromoo sirna gadaa qabaa qaroo ka jettan maali gana siyaasaan hin bilchaatin osoo bilchaattanii kana gootan osoo bilchaattanii kadeemtuun makiinaan deema namni martu kadeemtuun makiina dhattee Oromoo tokkorraa bittee Oromoo tokko yoo humneessite qabsoo Oromoo humneessaa akka jirtu sirra jira namichi sun dogoggora yoo qabaate gorsitee waan inni qabu gootee walirraa bituu barachuu danda'u nurra qaba nu hafa kanaaf maali kajirullee sabboonummaa tun hanqata illee amma kun amma sabboonummaa gaaza tun hanqata akkuma gaaza taankii gaazni keessaa dhume jeetti gaazni keessaa dhume maal ta'a ni kufa there is no engine cannot run without the gas engine waan keessa jirreef raan hin godhu istaa godhe bakka kanaaf osoo naftanyaanu har'a qabsoo moo'ee irra bahee jechu jarri kun naftanyaa ta'ee jiraachuu filata akkasi baradha ilmaan Oromoo namni sabboonummaa hin qabne akkasi jiraachuu filata kanaaf opidiyoo laala kanaaf eegumsi Jawaarii gootan
eegumsi guyyaa har'aa jawaarii gootan naftanyaan safara san security dabaladhaa beeksisa his VIP ta'u duukaa hiriira kumaatamaan namoonni kumaatamaan lakkam zuuraa isa marsaa jarri kuni dadhabina Atlantatti ture dadhabina kalee Coloraadotti ture kana mara walitti fuudhanii isa mara Oromoo fakkaatanii dha'uu danda'u nama kana biteker dha'uu danda'u Oromoo hubadha hin beeku namni tokko tokko hin beeku sobate aabii Ameerikaa keessa namichi isa ajjeesee yoo du'e maal fidda mee wanti ati fiddu maali isa ajjeesee ofiillee yoo du'e isa ajjeesee ofitti yoo tokkose Amara bu'aa buuse Amara injifanno Oromoo garuu kufaati ilmaan Oromoo hubadha sirritti ami tokko aabii Ameerikaa keessa ra'eessa yunnaqu seera sodaata namni seera sodaata yoo ofirraa bahe hoo ya Ameerikaa keessa bar nama kararra bulu jira abdii kutatee namni waraqanni jalaa badee waraqanni isaa marti jalaa badee kreditiin jalaa badee nama kararra bulu suufa itti godhanii hayyuu fakkeessanii mataa irraa haadanii qarshii kanneen yoo ajjees nama ofirraa bahe ka diraagaan bade ka mana shiishaa bulu halkanii guyyaa ka dalagaan dalaganne ka kararra bulu ka kadhatu ka ija kiyyaa ka beeku hoggaa lama keessa jiraadha DCN hoggaa lama biyya kana keessatti dhaxxeetti jawaariin homaan godhu jettee lazzabtanyaa Oromoo lazzabtanyaa taate yookaan Oromoo doofaa taate yoo duubatti biraa hafte taate kuni seenaa bara baraati kanaaf eegumsi isaaf malu daran kamiyyuu olitti amma booda Oromoo laalladhaa fuundurumaa fuuyyuu kuni ka har'aati hawaasni naannoo san jirtan kun ka har'aati ijoollee takka suufiitti uwwisanii akkana dhaabatti kanatti lutti isaa borciin isaa haganagaa hikannaa fiit even if jabeenyan qabu akkana dhaabatu suufa uffatee gaardii fakkaate achi yoo darban kabee meedaabu ijoolleen barattan ka biyya gandaartan Oromoo wal beektan ijoolleen tukaandoo barattu ijoolleen kwaasii miilaa taphatu gurguddoo yookaan ka qaamaa furdatee miti nama jabeenya qabu nama dhibee gonnoo godhuu ta'uu qaba suufa itti uwwisanii ka borciin aganaga'u ka borciin isaa ka riimootii fakkaatu aganaga'u gaardii jedheeti akkana sallafee ka duubaan tafti nama anfiit hin taane nama qaamaan anfiit hin taane akkami security ta'a namni qaamaan fiit ta'uu qaba dura security ta'uuf namni utaaluu danda'uu qaba ari'uu danda'uu qaba jabeenya qabaachuu qaba at least nama lama ofirraa dhoorguu danda'uu qaba bakka kun hin jirretti diaspora makiinaan deemu kalutti laamshee kamana jiimii guyyaa tokko dhaqeen been achi dhaabdanii jawaari security is ready homaa rakkoon qabu yoo ka jettu taate nama laamshaa namni ispoortii hojii tokko nama sadii olirra qabee achi darbuu danda'a ka makiinaan deemu ka lukaanuu deemne ka jabeenya hin qabnu Oromoo kanas laalladhu keessatti beeka laalladhu kanallee kana birallee dabree naftanyaan afaan Oromoo dubbatu ka OPDO keessaan as bahee qabsoo Oromoo waan deeggaru fakkaatu hoggaa dheeraa hin beekamu jarri kun Oromoon hin dogoggorin eenyutu sii qabsaa eenyu sirra qabsaa adda baasii bari dura nama sii qabsaa'u nama sirra qabsaa'u adda baasii bari ilma namaa ka beeku rabbi tokkocha qofa eenyullee hin beeku yoo rabbi ta'e malee onnee namaa ka argu rabbi tokkocha kalee kee kasima rabbi malee namaa miti waan ati yaaddu kasima rabbi malee namaa miti qabsoo Oromoo waan deeggaran fakkaatanii hoggaa lamaaf sadii as krediitii horatanii akkanatti yaa'uu qabsoo Oromoo basaasatu jira cinaan eegi ofirraa argaa jirra eenno imbe guyyaan bar xaliila guyyama xaliila ofirraa eegi jabeessi isaan sun security taanaa no akkana taanaa jawaariin gaardii taanaa nama fattaname qofa nama ibiddaan fattan nama bara dheeraa qabsoo Oromooti fattaname biyya alaa kanatti ijoollee sabboontota qofa ta'uu qabu malee kun nu Oromoon tokko akkasitti it does work in politics siyaasa keessatti hin dalagu siyaasa keessa ilaalcha ka dalagu diina ta'e ilaalcha kee qaba yoo ta'e firakeeti obboleessa kee ta'e ilaalchi kee faalla taanaan maali ka biyya wal lolchiisu maal Oromummaan tokko gadi maali ka OPDO wal fichisiisu ilaalchi isaan keessa jiru ilaalcha biraati ilaalcha qabsoo Oromootiin ala kana waan ta'eef nu diinu yoomil ana diina amma guyyaa irraa kana OPDO hunda yoo jechuu baadhe hoggantoonni achi keessa irra caalan ana diina guyyaa irraa kana ana diina malee firaamti yoomillee abadan ilmoo kiyyaa diina malee firaamti tokko kan eegumsi isaaf ta'u malu godhamuu qaba lama hawaasni achi jirtan mormii keessan dhageessifadhaa sirbaa itti banadhaa isaan maaliif akkasitti dhageessifatanii alaabaa isaanii ol sirbas banadhu sirbis itti ashoo fi hamilee isaanii caccabsa itti naasayin hin dhayin mirga isaanii mirga qixxee qabdaa miti maa sodaat
ما إنسان أفور الدراسة ولو أتي ويانه وان حتى تعرف برسن وان سامات رتب يو أنت ليه بعدين يو تيجان لو كتير الدراسة سين أتي مالي لو كتير الدراسة سين كله سامبا كولورادو باي أنا ما جيب بسيسا هلوما نتسيناتو نما جيب بسيسا على بان كبتو هارك الله كانت إيه نسينا جنون Oromo gurraacha sin jenna moo yookaan faranji sin jenna moo amaara sin jenna eenyu kee maal keetu beekama faajjii kee qabadhu dura waan namni argu wal marmiin oromummaa fi amaara nafxanyaa jidduu ilaalcha nafxanyaa jidduu ilaalcha oromummaatiif ilaalcha sirna nafxanyaa jidduu akka ta'e ifa ta'a jechuudha addunyaa wal mormiin kun tokkoffaa isa qabadha lama alaabaa federaalaallee qabadha amma wanti kaleessas very good alaabaa federaalaa qabadha tokko haga tokko namni hundaa miti haga tokko itti garsiisa inni sun psychology isaanii caccabsa hiree isaanii caccabsa tokko kana isa qabadha isa lammata mormii keessan dhageessifadhaa suuta koraa jedha wal eegaa kophaan deemina namni jarri akka sareetti aarte tokko dha'uu dandeettii dhoofte nama milikeeffadhaa ka dandeettan kaameraa waraabaa nama isinitti karaa seeraatiin boodarra itti aantan jechuu kana godhadha kanaan ala hulluutanii nama fakka normal nama fakkaatanii akka nama waa keessa hin jirre fakkaatanii adaraasha seentanii harka dhooftanii waa dhageeffattanii achi booda OMN waan guramu guurtanii achi mana galuu miti wanni achitti argamneef guddaan eenyummaan keenya akka mul'atuufi eenyummaan keenya sadarkaa addunyaatti kaameraa fi ija addunyaa ka achitti ilaalaa jiru san dura akka mul'atuufi tokko sirmaa laayivii isaanii dabarsa dhugaadha siyaasaaf dhugaadha laayivii aga tokko dabarsa laayivii isaanii dabarsa sirraa laayivii isaanii waamara laayivii isaanii daran information flow isaanii dabalaaf look ati guyyaa kan eega siyaasa keessa jirta dadhabina isaanii qofa malee katti fayyadamuu qabdu jabina isaaniiti miti siyaasa kee dadhabina isaanii keessaa fuutee garsiifta malee jabina isaanii yoo garsiifta ati maal isaanii qabsaar tare isaanii dalagaarte osoo hin beekin kun hanqina siyaasaati haga arguttani namni hedduun hanqina siyaasaa qaban fakkaata akka laalutti namni hoggaa lamatti akkam siyaasan barre asirraa warri miidiyaa kana irratti hoggaa sadi hoggaa afu miidiyaa kana irratti akkamitti hin barre waan oromoon fedhu waan opiidiyoon gootu akkamitti hin barre namni akkamitti hin barre hoggaa lama asirra taa'ee maaf hin barre ijoolleen asirraa amma asirraa laalame kulloo gadaboo warri jettan akkamitti of hin barre isin kun siyaasa opiidiyoo duraan hoggaa lama asirra teettanii waan akka baruu hin dandeenye ummata hangaasaa asirra bitanii ummata mishiinarii jedhanii amantiin qoodaa turan ummata arsiitiif ummanni wallaggaa akka waan diina ta'ee qoodaa turan siyaasni sun hin kufe feelde harkaa ta'e oromoon tokkichaa jedhanii duraan maqaa shaniitiin ummata wallaggaa fixaa turanii oromoon amma harka didee siyaasa isaanii harka dinnaan oromoon marti bakka anuu shanee wanti shanee jedhamu jiru nu oromoo nu aabaa hojjechuu eegallaan siyaasni sun kufe amma immoo maal fiduu jiran wallabdee jimmaa fi arsii jidduu wallabdee jawaarii fi akka waan kunoo jawaar arsii qofa bakka bu'ee akka waan abiyyi jimma qofa bakka bu'ee fakkeessanii wallabdee jawaariitii fi abiyyi walfalmii jawaariitii fi abiyyi ka jedhu gadaboo fi kulloo maqaa fida kan akkamitti hin beekne namni hoggaa lama asirra jiraatee namni hoggaa sadi jiraatee akkamitti hin beekne kana ummanni jimmaa akkuma kenna ummata bilisummaa fedhu gaafa jawaar ajjeesuuf itti deman ummata akkasitti yaa'ee haga bakka inni itti dhalatee yaa'ee jawaar tuqamnaan hin teennu biyya kana hin jiraan jedhaniiti hiriira guutuu oromoo wajjin ummata bahe oromoon yaanni isaa tokkochuma hawwiin isaas bilisummaa ati jimmaa ati wallaggaa ati shanee ati kamaalii ati wanni jedhamu hin jiru homaa harkaan qabnu nama harkaa qabutu waan qaburra wallala maal harkaa qaba oromoo wal dhaba mee maal harkaa qabdanii ani kana jedhu mee maal harkaa qaba oromoo wal dhaba arra guyyaarraa marroon achiin bahee honnoo achiin bahee waboo qofaa kun gad ijoollee tokko diisii keessas hin jira ijoollee tsinfanyaan yookaan akka sabboonaa fakkaatanii keessa kakutani ka waan godhamu hin beekne ballaan taaksii oofu jechuudha akka caaliin sarmuufa warri hinaaffaa fi gandummaan maraacha ka dhokatan maqaa oromoo jalatti ka waaman waboo qofa hiikaa waboon beekan waboon akkamiin milkaa'aa hin beekan istirateejii hin baasan ummanni kun akkamiin walitti dhiyaataa hin baasan erga madiinaa warra galmaan ga'u jira kunni namoonni akkanaa kun wallaalummaa irraayi irra laalu ammaan baay'ee irra illee laalu wallaaltota akkasi fudhadhaan beekumsa hin qaban jireenyi isaanii hin nyaatan hin dalagan maatima guddisan maraataniiru waan tokkorraa maraataniiru qabsoon oromoo maraati malee kan nama tokkochaa qabsoon daawit godhu ka wallagga qofaa miti ka oromoo arsiiti ka oromoo wallaggaati ka oromoo jimmaati ka oromoo arsiiti ka kamaal godhus akkasuma ka maraaraan godhus akkasuma
bilisummaa yoo dhufe hundaaf dhufa malee nama tokko chaafee miti kutaa tokko ifee kutaan tokko dukkanaa'u akkasitti amma gadaboo fi kullu warri asirraadhaan mee namoota kana fotoo isaanii beektanii argitanii sirriitti ilaaltanii hin jiran fotoon dhoffatanii asirraa fotoon dhoffatanii deeman kadroon fotoon qaban asirraa mee ilaali maqaa namaatiin daldalan tokko immoo Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa jedha tokko immoo Bafiqaaduu ka'edhu tokko mucaa Fiqaaduu jedhu tokko Fiqaaduu Damalceenoo maali kadree opidoo tokko abiilleen faars asilleen dhaabata siyaasni garam deemaan hin beekamu wal maqamne bakka Boonsaalleen hin faarfamaa Yoonii Maanyaalleen hin faarfamaa kunis hin namni marti faarfamee akkamitta karaa tokkotti citteet kana qofa kanatu sirreettee yaada malee siyaasni namaa miti siyaasni Abiyyi fi Jawaarii miti yaada malee wanni Oromoon irra Jawaarii akka bira dhaabatuuf waan Jawaar kutaa tokko dhalate waan Jawaar arsi dhalate waan Jawaar Oromoo kaanii Oromummaa ol qabu waan Abiyyi Oromummaa ol qabu miti kuni hegeree dantaa ilmaan Oromoo dhala dhufu kafalmatu ani Oromoo biyyi kiyya Oromiyaa ka jedhu kanatti fadha isa lammata siyaasa biyyaatti deebi'a siyaasni biyyaa wanni amma dhalate wanni amma dheengadda dhalate hiriira amma deemaa jiru kana OPDOtu harka keessaa qaba na amana ilmaan Oromoo na amana kana bira ga'uuf teessu namoonni tokko har'a immoo waan amma Jawaar ani fi Abiyyi baay'ee tokkochaa dhugaadhaa diinni wal nu dhabsiisuuf deemaa ganamaa galgala fixannee wajjin ta'e isinitti hin fakkaatin siyaasni ilaalcha isinitti hin fakkaa hin dogoggorina kanaana isinii dhaama hin dogoggorina siyaasa kana OPDO harka keessaa qaba waay maaliif OPDOn gaafa Jawaar as bahee dhiifama sorry gaafa Jawaar as bahee waraanaan ajjeesuuf yookaan halkan itti yaa'an ummata Oromoo kanatu deemaa jira isa bichaa miti falmii siyaasaa federaalistii fi ahadaawii jidduutti yookaan sirna durii sirna moofaa bututaa sirna minilik deebisuu fi ilaalcha federaalistii jidduutti wal dhabbeen kana lamaan amma lolli jiru lola federaalistiitii fi lola Itoophiyaa takkatti dullatti deebisanii dhaabuudha kana lamaan kana keessa situ filata malee kun waan ganda sifaarsisu waan ollaa sifaarsisu miti Jawaar ahadaawii deebisatan diinni kee akka duraa isa ana sirna naftanyaa deebisuuf akkasitti kalaaluu sirra jiru kanaaf gaafa inni harkatti qabee constitution kana OPDOn jijjiiruuf naftanyaa wal taatee naftanyaan OPDO keessaan ol bahe akka Alamuu Simee akka Adaanech akka Addisuu Araggaa keessatti wal ijaaranii lammaa achi ari'anii siyaasni kun akkamitti mee akkamitti ilmaan Oromoo waa hubadha siyaasni Abin karaa nagayaatiin dhufeeti qawwee isaa dhoffataniiti eenyu keessa seenan Adeepaa keessa seenanii Adeepaa to'atan Adeepaan har'aa Abin jechuu ilmaan Oromoo isinii haa galu amma tokko bakka Adeepaa fi Abin garagara yaada Oromoo tokko gowwaan kan siyaasa sin galleef konti takka Abin guyyaa har'aa kan ittiin daldalu Adeepaan dhaaba legitimeesii qabu dhaaba dhagamtii qabu dhaaba biyya bulchu keessaayi gubbaan Adeepaa keessi akraarii naftanyaa sirna durii deebisu dhiibbaa mootummaa mee harka micciiruu keessatti akkasi taphatu ka OPDO hin kufe akkamitti kufe hanqina lammaatiin kufe lammaan lazzabtanyaa ta'ee akkanatti taa'ee osoo yeroo fudhate naftanyaa achi keessatti walga'e kaari'uu ture irraa dubbataan ture Oromoo hoggaa lama asirra ture naftanyaa OPDO keessa jiraa ka Oromoo nyaatu ka ilmaan Oromoo fixe arii gaafa nu jennuun suuta itti deemna suuta hojjannettee OPDOn osoma isaan kana godhan naftanyaan OPDO keessaan ol ba'e tokko ka ilaalcha naftanyaa qabu Abiyyi ka ilaalcha naftanyaa qabu hubadda ol ba'eeti lamma achi isa dhabamsiisee naftanyoota duraan inni ari'uuf itti qopheesse caffee Oromiyaa harkaa to'atan jechuudha namni jaha hubadda Adaanech Abeebee Alamuu Simee fixa taayee eenyu natti himi kan Addisuu Araggaa qixxeessaa namni sagal keessa namni achitti wal ga'aniiti lamma achi ari'an gaafa yoo yaaddattu ta'e gaafa miiteef xixiqqaanni jira Oromiyaa keessa lammaan jedhe sanirra gaafa sanirra isa achi ari'anii geemiin ala godhanii jijjiiramaa miti isa achi jijjiiran angooytuun qabu lama namni tokko hin beeku amma hin beeku silaa gaafa san mee mormatee uu jedhee Oromootti makamee qabsaa'u irra ture lammaan gaafa san ba'uu irra ture kana mara deebi'anii Shimallis isaan fidaniiti naftanyaan akka barbaaddetti Oromiyaa to'attee akka barbaadde harka kun caffee Oromiyaa eega to'atan Oromiyaa bakka buuna jedhaniiti sii dhufan kaa kun sii dhufanii ol federaala dhaqan gaafa federaala kan harka baasanii konstitushina jijjiiranii maal abbaa kee fidda gaafa sanatti iyyuu malee boo'u malee mee wanti ati fiddu maali mee wanni nu finne maali mee nati guyyaa har'aa Oromoon kan qabsaa'uu qabu tokko
constitution amma jiru kana irratti cichee itti wareegamu Oromoon namana ilmaan Oromoo yoo dhugama bilisummaa ni feena akka sabaat Oromiyaa ni feena jettan Oromiyaa la feena hadda jirtu tan talafeen kuni burcuqqoo kana bunni keessa jiraachuu dhabu anatu beeka malee isinii miti kuni burcuqqoodha akkana eega qabeerra hin beektu haga keessa argitutti burcuqqoo kana haga sirra cabsanii eegdee jechuudha burcuqqoon kun yoo jiraate bunni as keessa jiraata burcuqqoon kun yoo cabe yoo jalan kaayasu ta'e wanni ati waan bunaa yaadduuf hin qabu burcuqqootuun cabaa jalaa yaasa warri hadda Oromiyaatti sina Oromiyaa bilisooma ijaaranna jedhanii ala deeman siyaasa dullooma akkasii dhaaba yoo dandeettan karaan amma qajeelaan karaa amma Daawud irra jiru ka karaa nagaatiin abaa legitimees ta'e dhiibatee hireetana qofa qaba Oromoon dhiibatee from inward akkuma Jawaar spirit keessaa gara alaa dhiibatu from inward to outward keessaa gara alaa naftanyaan akkasitti injifatteeti Opidio keessattis injifattee ol baatee namni afaan Oromoo dubbatu ani Oromoo jedhee bakka nu bu'ee namni bakka nu buufan ani Oromoodha jedhee bakka nu bu'ee look bakka nu bu'eetti heera EPP fudhateeti harka itti baasee look haga Sumaaleen falmatu haga Benshangul falmatu me ODP keessa namni falmate jira fiti tokkochuma fiti me Umar Hussein nalla kofte yookaan ati jaldeessa tammanyusha wayaaneen tammanyusha itti darbitaa hidduuta makka damoza nyaata hinduta namoota akkana kana gandummaan Opidiyoon maal goot akkaati Umariin qofa laatu Umar bee Arsii bee wonnon Wallagga inni maqaan isaa lammaan bee Wallagga ebalu bee nama akkasiiti jedhee akka nu jala hiriiru look sagaleen qabu namni kun osoo qabsaa yaayyuu ta'e sagaleen qabu baay'inaan qabu harka baasuu hin danda'u harka baasu namni jaha nama sagal keessa namni jaha isaa yoo ta'e sirratti baasanii koreen murteessa gaafa sanatti akkanumatti jedhee aadaa jira yoo goota taate achi keessaas baata kanuma lamaanii be yoo goota taate isa kuni sagaleen na caalan achi Oromoo hadoochuuf deeman du'ee wareegametti as baata Oromoo jifalmatta kana tokko baga Opidiyoon nurraa duute baga RIP taate maa of sobdan Oromoo Opidiyoon be lafeen achi jiraachuu maal jedha Jawaar skeleton Oromiyaa skeleton ka foon hin qabne hin dhaabata biyya Oromiyaa jedhamu hoggaa 27 dhaabataa jira skeletonii kana caccabsaa jira amma koloneel Abiy yoo danda'ameef Opidiyoon kaayoon isii osoo filannoon goonne heera konstituushinii amma jiru kana jijjiiru Oromoon wareegaan tiffadhaa kana kuni dhaamsa kiyya akka dargaggoo tokkootti akka nama siyaasa keessatti hirmaatuu tokkootti akka ganamaa galgala nama siyaasa biyya sanii hordofuutti akka nama waa baratu tokkootti tana isinii dhaama yoo dandeettan konstituushinii amma jiru kana tiffadhaa Tigreen kanaaf uxxifatte amma tokko maal jedha Tigree bee balleessuu fi wayyaanee bee balleessuu fi olaantummaa wayyaanee eessa jirti amma guyyaa har'aa Oromiyaa keessa wayyaanee mee wayyaaneen Asallaa keessa si formuu eessu wayyaaneen Adaamaa keessa si formaa jiru meeti fidi lafarra hin jiru kanaaf wanni isaan harkaa qaban takkoo fi tokko Opidiyoon bakka Oromoon hiriira bayetti naftanyaa gurmeessanii maaliif akkasitti qofa ka survive godhuu dandeettu Opidiyoon ka isi ni beetti kan Opidiyoon ka survive godhuu dandeettu akkasitti qofa naftanyaa walii galteeti fuula keessa itti Oromoo fuula keessa itti deemu Oromoon mootummaan sirrii miti dhee mootummaan loo akkuma kaleessa bara wayyaanee kun hin taane mee nama fuula keessa isin deemu argitanii beektanii gaafa isin karaa cuftan nama karaa hin cufin ummata isin keessa dhalate akkas hin jedhu dhageettanii beektanii never ever kana ka godheen mootummaa koloneel Abiyyiin hoogganamu ta'u bara ilmaan Oromoo ofin sobina booda gabroomtanii gabrummaan dhala lafee isin seente qawweedhaan barnoonnis ilala koloneeffataan gaafas injifate dadhabina hoggaa 27 achi keessatti hoggaa 150 ture revised godhee ummanni kun akkamiin dammaqee maaliif isa laamshees akka jedhu silaamshees sidhamsiis mana barnootaa yu fuundura hoggaa 5 barana tabaranaan geettu manni barnootaa ila boonsaan homaan beeku mucaan sun seena viidiyoon kun dhalootatti dabra homaan beeku mucaan sun jedha manni barnootaa illee ni laamshaa kan barsiisota illee barsiisaan taani ramadan sanboota of jibbitee barnoota dhiifta ofii keetiin kufta of jibbitee dhiifta karaa itti hojjetan qofa hojjetanii nama ofii barsiisan qofa filatanii barsiisanii kun doofaa ta'eef gabricha isaa jechuudha manni barnootaa hin jira iskeleetariin kaamma jiru hin babal'isanii achumatti hanqinni barnootaa gabbuu isin jedhanii otoo hanqina barnootaatiin mootummaan kanan sirreessu mootummaan kanan godhu jetta kombara wayyaane isaan hin goona boru sirreessina eenyu akkana godhu sin jedhan afaan biraati yoo ati dhattee himattu akkas hin jedhani yoo ati nama kaadiree tokko kasabtu hin hiraami asiin hiraadhee achin bootaa jijjiiraniif this is the politics what they are playing kaardii Opidiyoon qabdu kadhumaa isa kana qofa ummata fuula keessa Oromoon biyya jirtu
karaa danda'ameen amma kasi baasu tokko mormii miti korojoo kee wal dammaysitee namni kuni wareega dhumaati korojoo kee wal dammaysitee korojoo san harka qabu tokko isa lammataa harka lafa jalaatiin wal gurmeessitee qophaa'u namaan loluu miti wal gurmeessitee ganda gandatti OPDO harka ija diinaatiin ilaaluu qabda guyyaa irraa OPDO ija diinaatiin ana isiniin jedhe isiniin fakkaata tokko nama tokko itti fakkaata ollaa isaa namni ollaa isaa waan bulchuuf itti fakkaata dhugaa itti fakkaata oromummaan akkasitti sitin jiru oromiyaan akkasitti gandummaan sitin jiru oromummaan tokko ilaalchaan tisita oromummaa ilaalchaan naftanyaa ta'ee namni oromiyaan ni jirti an dimokiraasii amanee firakeeti guyyaa irraa oromoo ta'ee EPP fudhadhuu namni si arra diina keeti anaa diina guyyaa irraa jala mureesni hima ilaalcha siyaasaatiin anaa diina maybe obboleessa ta'uu danda'a ilaalcha siyaasaatiin anaa diina sanyii kee balleessuuf deemu namni sun takka gowwaa umaan beeyne takka nama qarshiin bitamee dantaa maatii isaa nama tiffatu kanuma lamaan karaa lama laala takka gowwaa ka siyaasan beeyne ka namni ergatu isa lammataa takka nama dantaa dhuunfaatiif hiikaa oromummaa nama beeyne kanuma lamaan kana lamaan ala bahuu danda'u kanaaf akkasi qabaniiti guyyaa har'aa lafa finfinnee lafa oromiyaa guutuu kasaamsisaa ture OPDO naftanyaa OPDO keessa jirutti strategically naftanyaa oromiyaa keessa waggaa 27 dura akkanatti hin baay'atu hin jiru eessaa dhufee warra shiinyiin kun oromiyaa akkana qabate isinitti fakkaata eessaa dhufee burraayyoo akkana qabate eessaa dhufee sabbataa akkana qabate eessa harka OPDO jalaa waan ta'e kun himarte isaan OPDO keessa afaan oromoo heerri waan hin eeyyamneef heerri biyya sanii namni tokko kantiibaa magaalaa Adaamaa ta'uuf oromoo ta'uu qaba heerriisi kana waan beekaniif namni afaan oromoo dubbatu deenu oromoodhaa jedhee amaar ofii gateetti oromoo ta'ee sirratti hojjechuu eegale jechuu aangoo qabuun isaan safarsiisuu lafa oromoo gurguraa amaar irra qubachiisu taatee dantaan oromoo look akkas taate gaafaati bootaa qabatanii atin beektu naa hojjeta jetta lafa oromoo irraa fuudhaa gurguraa oromoo evicted irraa godhaa sanyiin lafti sun irra deebisee mee abii koleera abii warri faarte mee deebisee lammaan deebisee nothing deebisee jarri kun diina keessa diinatu jira OPDO keessa diina jira of eegaa OPDO keessa diina afaan baree jira OPDO keessa naftanyaa afaan oromoo dubbatutu jira isin himna ammallee jala mureen jawar akkana isin haimuu barbaadda yookaan leencoon as bee OPDO keessa diina jira waan haa isin jedhu anatu isinitti hima akkas barbaaddaami amma tokko baal wallagga geessaniiti namicha arsiisan nama fixaa ture ajjeesan mali wallabbee wallaggaatiif arsii kan instigate godhaniiti ummata siyaasan beeyne ittiin burjaajessu sanbira kute oromoon boolla takka wareegame arra nama wallaggaa tokko ta'e eessa kutaa barbaadee haadhaltu eega dhufe oromiyaa falma eegatee firakeeti abbaa kutaa barbaadee haadhaltu abbaan barbaade hogganaa ta'u oromiyaa yoo tissa ta'e isa dhiisanii harka lafa jalaa irra hojjetar kanaaf OPDO'n hireen qabdu naftanyaa oromiyaa keessa jirtu funaante naftanyaa oromiyaa keessa jiru kun maal himata oromummaa himataa be siyaasa waan ta'eef isii fi izeemaatu irra hojjetaara izeemaa fi koloneel abiyoot Itoophiyaa karaan ittiin seef goonu kana tokko kana amantii fakkeessinee guuza waan manna kalee jawaar isinitti nimne nageeffattanii amantii fakkeeffanneeti kiristaanuma irra duulan jennee Itoophiyaa karaa kana qofaanti sinaa jedhaniiti waan halkanii guyyaa irratti dhamaanii hojjetan kun kani oromoon baradha siyaasa baradha siyaasni olloomaan hin deemu ilaalchaan malee siyaasni obbolummaan ilaalchaan deema irsaafniitiin siyaasatti ol hin taane bakka ol hin taane kanuma siyaasni ilaalcha malee firummaa ollummaa har'a naftanyaa ollaa keetitti qabalee kee bulchuu argate ayi kuni bee bara dheeraa wajjin sheeminsi qaba sheeminsi hin qabin nama inni laal guyyaa si bakka bu'ee jedha biiroota harka lafa jalaatiin halkan naftanyaa qawwee hidhachiisan irra bobbaasan oromoon waa tokko goota guyyaa har'aa nama kamillee hin dhayin eenyullee hin tuqin mirga nama kamiituu hin tuqin waan barbaade qaba irraa hin bitin ittiin gurgurin kanuma kuni bar hanqina bilchina nama kennaa dheedhii ta'uu nama kennaati malee amma laal maal goote amma Adaamaa keessatti warra musliimaatiif kiristaanaa kana kunoo namoota tokko ka oforeega ka jedhu jira amantiidhaaf ana amantiif oforeeguu miti daqiiqaa takka achi hin dhaabadhu amantiif oforeeguu miti guyyaa irraa isin himaan oforeegaa ani du'ee argama ka oforeeguuf baay'ee jira kunoo Iraaq keessa baay'ee jira Awurooppaa keessa Awurooppaan kan nama salaxxane maaltu amantiif oforeegaa miti namni oforeegu jiru Eeshiyaa biyyoota kunoo gabrummaa Afrikaa faa keessa amantiif du'ee argama amantiif du'ee du'aa
ofore wafore gumiti qaamni kiyya akka madaan tokko qaama kee irra taa'uun barbaadu ofore gumiti isinima amantii abbaan barbaade yoo isna fotti qeesse laal oromoon amma kajarri kana godhaa jiran amantii kee dhufanii seelaa tuqan gaafa daati amantii kee irra wareegame isin jedha warri kun immoo siyaasa Yuroopiiti gaafa sanatti ol kaatee seentaa injifannoon ka isaaniiti jawaar isin hime jarri kun siyaasaan kufee jira OPDO'n siyaasaan kuftee jirti oromoo injifachuu hin danda'an gareen ahadawi gareen sirna minilik oromoo siyaasaan injifachuu hin danda'an sabaa salamii siyaasaan addunyaa afotti injifachuu hin danda'an kanaaf hireen isaan qaban maali meedaa isaanii gassi waamaniitti ilaal mootummaan maal qaba akkuma namichi naawut azarraa kun gara alaatitti maalifi kufee waan ta'e naawut azar haabee inni dhaqee booksiin qabatu barbaada akkasan akka nu gadi baaneeti waan qabnuun uleen ollaa kenna tumnee Samboda security qawwee isaan tu qabaabe olaantummaa isaan tu qaba qawwee saniin dhufanii situmanii kun akkanatti ajjeefnee kun ragaadhanii viidiyoo rikoordi godhanii addunyatti garsiisaniiti deeggarsa argachuu barbaadan addunyaan dammoo kasobaallee haa ta'u filannootti amanti biyya addunyaa kun kasobaallee haa ta'u filannootti amana gaafaati qawween deemte kun olaali qawween nu jeeqa jedhaniiti mootummaan even if sanis OPDO'n harka keessa akka waraanni sun hin galle alamuu simeefa waraanni abaa akka biyya galee siyaasaan akka injifatamte waan beektuuf gara humna isiitti tittisuu eegalti jechuudha waan siyaasaan nu injifanneef gara security tittisiisitti jechuudha maal jedhaa ture Jawaar pillars of power yoo jedhu sunsuma mootummaan irra taa'u waajaha lafa kaa'e hoggaa amma dabre kana waajaha waan security lama qabeenya kana kanaan tatarreessee lafa kaa'emi kana keessa kamtu naami jettee sunsuma san dhawee eegalta jechuudha namni barcumaa luka afur irra taa'a umbarii irra taa'e kuni luka afur qaba luka afur keessa dadhabina lukaa sallaalee tokko yoo dha'e umbarii kun gara tokkotti jiga mootummaan akkasi jigaa jedhee saayinsiin isin garsiisee isarraa barachuu hin dandeettan namoonni tokko hoggaa lama asirra teettan hoggaa sadii asirra teettan waan takka har'allee viidiyoo biraan laaltan harka dhooftanii deemtan boru namni biraa hin dhufa harka dhooftan iftaan akkanuma jireenya kee fittan mee bifa saayinsawaa ta'een kanaaf mootummaan security jabaa qaba isriima mootummaan security jabaa qaba humna qawwee qaba beekaa kana mootummaan kan qabne siyaasaan kufa yaadan qabu yaanni isaa dheedhii hin bitamu hin gurguramu saba soliin irraan bitatu kanaaf sa'aatii ati koottuu wambar irratti yaadaan mari'annaa gaafati jettuun noo sin jedheeti yaada san si faalleessuuf waan biraa keessa si galcha koottuu alatti gandaa ba'i sin jedha qawween koottuu na gaxxami sin jedha akkatti kanaaf waraanni woboollee akka hin galle bosona keessatti akka ittifamu wal dhabdeen dhukaafni akka adeemsifamu waraana hin katee qawwee jara amanee biyyatti gale tumuun marzii nyaachisuun akka waraanni sun qayeetti hin deebine akka waraanni sun jarru akkana nu godhanii nu qayeetti hin galle akka jarri jedhanii dirree siyaasaa isaanii keessa si galfachuu barbaadan namni meedaa Manchesteriitiif meedaa Arsenaaliitiif fakkeenyaaf Manchesteriif yookaan Chelsea fi Barcelona yoo taphatan argitanii miti Barcelonaan kwaasiin tussiisu taphattoota ciccimoo akka ibiddaa utaalantu jiru taphni gizee kamuu goolii Manchester irra ta'a yookaan goolii Arsenal irra ta'a Arsenal gool irra dhaabatee kwaasi dhiitee ala baasu gool irra dhaabatee kwaasi garas ta'u yoo danda'e counter attack afotti baasee tokko fiigee goolii galchu kanaan ala taphaan mo'achuu hin danda'u iskiiliin isaan Baarsaa ittiin gaxxamu hin qabu fakkeenya argitanii miti Baarsaa fi Manchester City onnoo soo taphatan Madrid soo taphatan geemiin yeroo kamuu eessa ta'a goolii City irra ta'a yookaan goolii onnoo irra ta'a Baarsaa akkasi goolii isaa irra taphachuun hin dandeettu kanaaf gaafati Meesii lukatutte Meesiin hin kufaari gooreesi galcha jarri Samboda siyaashannafee dirree siyaasaa keessa booyaa ba'u imimmaan waancaa dhabne hagayoonaa akkanatti imimmaan booyaa ba'u dirree san keessa kanaaf isaan dirree ati itti tapha dandeettu dirree Oromoon siyaasaan itti injifate keessaa si baasanii dirree waraanaatis galchuu barbaada gaafa dirree waraanaatis galchan mootummaan addunyaa golgaxxami kaayoo humna qabaatte siin jedha asidha ati mootummaa karaa nagayaatiin guyyaadhaa kana biyya keessatti mirga keetiif bilchina sammuu qofa Oromoo ka barbaachisu guyyaadhaa qawwee caalaa bilchina sammuu yoo irraa bituu didde yoo itti gurguruu didde waraana isaanii yoo akka diinaatti ilaalte yoo ija badaan laalte kaadiree isaanii akka hin fille yoo ifatti diniintee beesifte abdii kutata siyaasaan mo'atte dhufee uummata nagaa qawwee dha'uu hin danda'u maaliif dhooftaa jedha wambar irra taa'ee soo jaasa'uu hin danda'u amma OPDO'n amma hubadhaa abiyyi ta'ee gareen OPDO keessa jirtu wambar irra teettee EPP taatee Jawaarii fi Isqeelii fi Tsaggaayee Araarsaa afoo teettee haasa'uu hin dandeettu haasa'uu hin dandeettu abadan nama qal'aa tokko sabab salammii keessa dhufe ka federaalistii bakka bu'e akkuma Jawaar jedhe haasa'uu hin dandeettu
Haasa'uu hin dandeettu. Maaliif sirni isaan fidan sirna durii san tokkummaan biyyaa jigee garaagarummaa qofatu hojjetamaa ture tokkummaan hojjetamaan ture tokkummaa eenyummaa keenya qabannee oromummaa keenya qabannee oromiyaa qabannee saba biraatti dhandhamalee oromiyaa gannee isaan fakkaannee hin deemnu abadan hin ta'u. Amma opinion kanaaf maal godhuu qabdi wujimbirii uumtee lola uumtee hanga filannooti oromoon hafuurri isin hin bahin lola uumuu barbaaddi opinion amma lola uumuu barbaaddi guyyaa irraa kana lola بون سامال لولا أمتي كذاب بوالا فلان نود إيرسو لا مالي في الدنيا كنا لولا تطري بيتسقبسو قمنا نمني دو أجرا كنا فلان نود إيرتو فلان نود سان كيسة سرتهم نومو constitutioni أتي أنغو اتكابدو هير أتي أنغو اتكابدو دفني سجلا جيرن موتومان شافين أوروميا إيجا بكسان نكيجده مالي في نبتني أفان أورومو بريس إنجده ستيمه كنا جالا كمي ستيمه إن سر راجيرو فالكاني غويا واتفتا أما بر وني سانغور أوبيديون نتو غرارتو constitutioni جيرو فاغام ما بيواتفتي أكنت ونتو أركديده سومالي أركديده أفارتو أركديده إيسا جيرو فواتفتاني كناف رنجي بكابوسان سان الليلال أورومو فأمارا ما بايسا نجتي أمارا أورومو برسنتي صدومي أفوري في أمارا برسنتي ديكدمي سد يوجدان كاوان برسنتي جا ميرو غم أمارا كيس سداما دبوبي ولد دبلمي أمارا غدي جرا باي إني ساني أمة أورومو خانا رغاي سنيف ميتي سلطة دبلته غراغي دبلته إساني غدي جرا ميتي كوني مالي constitutioni جيروفي كاتيغريلي برسنتي جا غبوسنا مي توكو توكو سياسة واني بين فرق داجرا بكا أورومو نجي فتي ساني أولي لا كوم سصدومي أفرسان أرغ إن أرغو أمبرا دوبا كجيرو أرغ كناف EPP في يوكاني OPDO يوكان ODP سنجتن يعني OPDO لي رمبك OPDO سنجتن في ADEPAN يوكان ODP سنجتن ولتما كميتي رينجين كن نقودا كناف أنغو جيرو هيرا باسو مرغا قبا هيري سندمو هيري سان سيباسان نفط أنيو ماتاو ستغرسي سنيرا توكولما ستغرسي سي أبي باي ست دبته آديسو أرغا ست دبته سيدان أنولي سيدا صباتي جده ست دبته توري كنا جالا أكمسي هاي مو برباد sorry أني نفط أنيار أوروميا بولشا هاسنجرو برباد دا أكبر مني لكيسان أني برسان Kawen kabdu siasnya dunia ganam be kamne ka humna kabutu bul barasan barri bara humnaati barrisun barri kunille bara humnaata us garu barati duga kelle kara yo falmatte bara dugante le haga tokko mulatu barri kun barri sun bara dukanat kanaf akka bara dukanat ani naftanyaada magala kana anas bulcha hajaru barbadat akas barbada siasnya akasitti deemun jiru hin qabsoofna jiramni dhufa jira kana godha jirra oromoon injifataadha oromoon bal'aadha aksumu ka isaati filanno haga tigre deebna aksum ittilleen filama oromoo waan achi jiru sin jedhan ilabe akkana si sobani oromoon hadda aksum jiru ani oromoodha sin jechaan jiru bulesa kiyya oromoon raayyaa jiru hadda oromoo dhuga cinaan isaanii ilaal gabroomanii mana barnootaa dhorkamanii afaan tigree qofa baratanii tigrummaa isaanii ilaalcha waan ta'eef namni waggaa 30 Ameerikaa kana jiraate asit dhalate daa'imni Oromoo tokko kasit dhalate ilaalcha Ameerikaa qaba malee ilaalcha Oromummaa adda siin calaqqisiisu yoo abbaan jabaa ta'e malee sanu Ameerikaan siin jira maal jechuu barbaadda mbeeku Oromoon keessaayyuu hin jiru mee nama ijoollee asit dhalatan dubbisaame keessaa hin jiru Oromummaati odeessitu tokko Oromiyaati odeessitu keessaa hin jiru waan ittiin dhalanne waan keessatti hin guddanne akkamiin ittiin taate ilaalcha kanaaf namni barbaade kee amaarata kamaara keessa guddate oromoodha amaara keessa ruwaad amaara edesi mormaara mi ka finfineer oromoodha baay'ini isaanii finfineer keessa oromoodha garuu qorqalbii amaara ilaalcha amaara fudhatee ani amaara jedhee kana ta'ee isatu hawate isatu sammuu isaa hawate namni muslimni mataa hawate muslimu mata namni beentee mataa hawate beentee mata ka ortodoksii fudhate ortodoksii mata siyaasnis akkasi eenyummaan namaallee akkasi malee dhiigaan kuni oromoodha kuni amaaratte wanta adda baaftuun hin jiru ilaalchaan adda baafta namni ani oromoo dhedhe oromummaa isaa as bahee gaafa hidhe kootu ati oromoo ittamman nama mana dhadhee takkaan ati oromoo kootu ittee mana waamuu hin dandeettu mirga isaati waan ta'eef ani amaara hodhe mirga qaba namni tokko kanaaf isaan amaarummaa isaanii suuta cinatti qaqqabaniiti oromummaa fudhatanii maaliif tokkoffaa jarri kun bolola aangoo qaba abbootii isaaniirraa aangoo dhaalanii turanii aangoo sanii fayyadamanii oromoo bakka buuneedhanii sitti dhufani qabat ilmaan oromoo kana this the secret what opidio this the big secret amma akka salphallaltan gaafa naftanyaa san wayyaanee san oromoon qabsaawee dhiigaan irraa kaasu suutuma hidheeti jaaketta ofii ofirraa gadi baasa jechuun naftanyummaan suutuma keessa akkuma baakteeriyaa wal horuu eegala fission baakteeriyaan fission hin beektan baayoloojii irratti
فيجن تاي قالتش والهراء أشتت تشتا كما كمان تشتا بكتيريا ده وما تشتا فيجن تاي قالتش كوني أوبيدو كيسات تارا يروقا بابا كيسات whether you believe or not أوبيدو كيسات غرين سبونما إلمان أورمما وريك أبو كغراف ولا عليه جل هيريرو في نفتني ما أدبات غافسن غرين أوبيدو كيسات تاعك تكو أنغولا نك أبو رجال إلمان نفتني يو يسين أمارة وجي لولتين بديني إلى بونسان هم بيكون أنجل إلا يو يسين أمارة وجين إلا أكو مكالة تجري وجين أباود آتورت أمارة وجي يو يسين كوير وكافتين بديني بونسان هم بيكون أنجل إلا تناك أبا بريسا وانت كن سينا نمون نسكت سرتن سينا أخنا خايا فيديو بربادنيس مرا خايا كوني سينا أباتن underline this غرين أورموما كابو يوكان كسبونوما أغاتو كون كاباني أغاتو كندال لبيتي كغارو أنغو متاتك أنشو أكنتك أباتي أفه أورومياتو أتي نفتنيا تو برا كان سنيد أما نفتنيا فان أورومو بري كان أفكوان عمر سنيرام تامانيو شار جلدي سار كبازان نغام طيبان إنون جرت أركا بازان نغامت كوني سار نغام تايين غوا كان ملمان أو بيديون غوا في نفتنيا الراجارمت غوا أوروموما إمبيغني كسياسة مبيني مكال الرافي نما غرام بيتا مخورمما مبيني في نفتنيا فان أورومو بري الراجارمت أو بيديون كنا براتنا كناف سبونتو تعالى تديبو هيوتا أورومو على تديبو مالف هيونغا فاتشكيس سينواني سانغوران كرين أرجع ننزل سنامو زو فيديو تايرين ننجل جنان إسنيما إمبيكاني كناف نما قوة نما سياسة مبيني وكان أما يسلال تنقل هدو يزاني دكتور أيضا إمبراتان بدينا نياتان يو إرّيقا أوراتا يو دكتورة he don't know the politics همبيك وانت تقل سينا الدنيا مبيك هدو يزاني ميلا لنا بيزاني كإنجينيرينج براتا إرّيقا فيزيكسي فلاتي مويا إساتين ديمه وجته من داركته أم إنجينير جرات ما قرار إبادة أكاسي كدكتور أكاس ما نمني بيجاسني باي إنسا وان أرجني قديمبانه بيجاسني قديبه وان أرجني كانوا ملمان كنا كبتني أتمال جت بيه دكتور أشوف فوق أبا دا political failure كلاسس هجنا كين نتوقفه أورومو بركبساو دبي إسني فكاتا أورومو نمني أك أورومو كبساي بيجاسني نجرو غرو هجنا نساي رومرا fail دتا هنكوفا يو أفو ديم نكوفا غفو يو أفو كان غفو سنشريكه سدبرون دندو ركون كين دكنا بي كبسوان نمني سيتاني هجنا كين نتو fail دتا كنا فما جوارين كوفيسوف غنا ما قلقلون تأمنت إبنيف بيكنا كنا كغورو إنستيجيت كغورو باجي تمدبه كإنستيجيت غورو نفتنيا كيسة تاجا إنسان أورومو أداما كيسة تكاسي تمانينا ما شنطما جيسا بوليسي في فيدرال اللي بيبرد أبتين لالا نفتنيا نرى هريان كتوكو أما غنا ما كنا حاسات توري يونيفرسيتي أداما كيسة وريجوران بدون إنساني ما كاي إنساني نو سياسة أسرع مغالا كيسة تبونا دوغون دندين نو أورومو إنه وفتا أورومو جالا كيسيسون دندين دران Olantummaa Oromoottuma magaalaa keessa jira hin dubbattu. Hanga koloneel Abiyyi isaan gadi dhaabee Izeemaan harka lafa jalaatiin irratti hojjetanii lammaa achii kaasanii dhabamsiisanii. Caffee Oromiyaa naftanyaan gaafa to'aterraa kaasee guyyaadhaa kana olantummaan isaanii deebi'eedha. Deebi'ee nu har'a buna dhuguu hin dandeenye. Naftanyaa jechuun har'a mirga hin qabnu Oromiyaa keessa mirga hin qabnu. Ante gaallaa jechuun har'a Adaamaa keessattu isaantu mirga qaba. Guyyaa har'aa kana isaantu mirga qaba. Oromoon kasi baasu. Hogganni kee maali beeku sirra jira nama jala hiriirtu beeku sirra jira eessaa dhufe namni afaa akkanatti gabrummaan bara dheeraasitti gaafa mootummaan kun na caqasa mootummaan OPDO yookaan Abiyyiin koloneel Abiyyootiin hogganamu guyyaa har'aa Amaara waliin olii galee konstitushiinii hiree ati qabdu sirratti jijjiiruuf deema oduu ati lubbuun jirtu Sumaaleen ni falmata ati OPDO bakka na bu'aa ODP bakka na bu'aa itteeti ODP sirratti farramee maaliif hin haftan afaan ODP bee maqaa ittiin daldalanii maka itinar adal dalajir malebar ati maleda ODP kesa be aba o makatu ODP tamati miti sitime abin ade payechun abin jechu abin me ade pamfala ade man ergite namota siyasa benne tu be abi ade pamor mamale namni amara naftanya ka siyasa beku abin ni ade pamor mugu yarda mali fi kesa senani bajeta motumara madatani nu ade payrani dufani daba kesa senani ati ade pamiti jechun indandetu jechuun hin dandeettu gubbaa qolatu adeepa malee keessi isaa aabin kanaaf amma abiyyi ka keessa dalagaa hiikaafi jiru olaantummaa biyya sanii ka to'ataa jiru aabin ta'uu hin dagatina ka Oromoo feel akka itti godhe isinitti meera dadhabina lammaa duubatti harkifatummaa lammaa fayyaalummaa isaa gowwummaa isaa duubatti harkifameeti harkaa kufee isaa iyyuu achii ari'anii harka itti baasuu didan Adaanechi Abeebee addis waraggaa qixxeessaa diina isaa kun marti isini fakkaata yoo inni asbayee suufa uffatee bakka akkasitti haasawu dhugaa isini fakkaata lammaan hin jira waraana harkaa isini fakkaata beek nama tokko itti fakkaata
akka serkaa fudhatanii bakka sanii isaa ari'anii yuunifoormii waraanaa bitee jechuun guyyaa har'aa waraana makalaakaa akka ajaju taqla heera biyyaa irratti maali prime ministeritu ajaja malee lammaa miti ka ajaju inni ministeera raayyaa itti ministeera malee inni waraana hoogganaa miti ka hoogganu Itamaajoor Shumii fi prime ministeritu hooggana okay ka bobbaasu isa malee lammatu na bobbaasaa akkana akka yaadu jira akkasitti yaaduu keessaa baya kanaafi guyyaa har'aa kana lammaa achi rukutanii xayyibaalleen injirtuu duraa siyaasaan dhiibbaa siyaasa wayiituun beektu akkanumaan harka dhoodhaa'ee fi namni agaasiitee akkasiitee jedhee kana ofirraa kutaa ofirraa okay Umartu Sulaiman Umar Sulaiman ministeera qonnaati ante gabaree idooda gibrinna jedhanii ergataaran okay maaliif kama alaagalu sanu akkan to'anne filaal wannumas akkan to'an naftanyaa wal ijaarte akkasitti to'ataa adaanicha bee maal sitti oromoo fakkaata mee mana isii dhaqaa ijoollee isii ilaala abiy maal isaatti oromoo fakkaata oromoon ilaalcha kasin jennu kana ilaalcha bahaagala keeti namni tokko alas jiraatte ameerikaa jiraatte biyya barbaade jiraatte oromoo yoo taate oromoo fakkaattee jiraatte oromoo yoo taane hin beekamta suuta mul'ata be suuta mee namicha kaleessa kanaadaa keessatti shaambuu dhaladhe sun argitanii miti afaan oromoo dubbata maqaa abbaa keetii hinimu ka akkanaa kanatu si gabroonfatuuf deema ka akkanaa kana ka qabsoo ati amaara goojame ofirraa edda yookaan nama goojami tokko nama hiyyeessa dalagatee bulu ka waan nyaatu hin qabne kayoo ati biyya isaanii dhatte gaashee wada oromoo hagar inni nama siin jedhu oromoo biyya oromoo siin jedhan hoggaa jaachi tureemi biyya isaaniitti baredhe hoggaa jaa yuunivarsiitii biyya oromoo yoo oromoo hagar siin jedha nama recognize godhuwaati goojamee qumtaa godhu tokko taqawamuuf deemta diinni kee guddaan oromoo diinni kee guddaan naftanyaa afaan oromoo baree hoggaa 27 siyaasa kee keessa seenee siyaasa kee to'atee ati gowwaa waan taateef hin filta kuni hanqina nama gabroomeeti kun oromoo qofa otoo hin taane namuma gabroomee akkasi kanaaf waan gabroomneef gabrummaa san tooftaan nutti dheeressuu barbaada nutti immoo dheeressuu hin danda'an nuti dammaqoo siyaasa isaanii fagootti waan isaan yaadan waan arginuuf akkasitti deeman guyyaa har'aa kana kanaaf gowwaa bitatanii kan moodide ni sodaachisan amma Umaru Sulaiman baay'oo ni sodaachisanii goota yoo ta'e garuu isa cabsee baheeti mooraa oromootiin makama hin barbaadu jedhee riizaayin godha yoo goota ta'e maaliif diinummaa isaanii ifatti garsiisa jechuudha yoo achi keessa ta'ee buddeena maatii keenya helaa fixanii amma beekni dantaa maatii isaa falmata dantaa daa'ima isaa falmata malee dantaa qabsoo isinitti hin fakkaatina lammaan dantaa ijoollee isa xayyibaan dantaa maatii sifa dantaa oromoo isinitti hin fakkaatina guyyaa irraa kana isinitti hin fakkaat namoonni dantaa oromoo falman kunoo kamaal fa'aa argitanii daawit fa'aa duunullee wareegamnullee maraaraa fa'aa warra ofirraa bahee kaleessas deemaa ture jawaar fa'aa argitanii kana malee warri dantaa oromoo falmu tuwwan hin kijibdi naamana hin sobanii kamoo dhiyeenya kana achi keessa seene itti fakkaatee kaabaa'oo keessa turan achi keessa seene qabsoo oromoo kanarraa abdii kutatanii bolola aangoo waan qabaniif seenaan isaanillee gurraacha osoo abaa'uun deebi'ee aangoo qabate aangoo qabachuu hin dandeenyu nu duubatti hafnorra jedhaniif kanaaf aangoo qabachuuf warra achitti ittisuu fi warra oromoo gabroomsu malee aangoo wayiillee hin qaban ergamtoota biddeena nyaatan kan namni buddeena namaa kennu akkasitti ilaala malee gandummaa gaddeebitanii naannoo gaddeebitanii kulloo gadaboo ani kulloo qabeeku akka dhagayetti ijoollee yuunivarsiitii ba'an achitti hin barannee jimmatti gimmaayini kuuliidhaa yoo hiiku gimmaayini naannoo biraa yookaan saba biraa ka abbaa jifaar dhoqqee haraa fi turan jedhee himamu. Kabaan oromoo dubbatan ka yuunivarsiitii keessa bullee nyaatan jedhan yuunivarsiitii keessa nyaatanii ijoollee yuunivarsiitii baratan warra isaa godhee himama. Gadaboo warri jettan gadabii maqaa lafaati gadab asaasaa maqaa lafaati maqaa gosaati. Kanaaf waan hin beenneen mataa waliin dhukaasina siyaasa oppidoo qabatanii asirra waliin jeeqinaa. Yoo oromiyaa falmatan oromoo yoo taate ilaalcha oromoo falmita oromoon jiraachuu qaba konstitushiinaan falmita heera eeggatta akka namni si jalaan jijjiirre akka namni keessaa si jalaan luqqifne namni tokko mana gaafa ijaarate qulfii itti godhata akka hattuun hin hanne balbala keessaan cufata galgala kafalmuu qabnu akkasitti falmuu qabna malee ilaalcha waan lafarra hin jirre waan hin beekamne waan hiikkaan hin beekneef fakkeenyaaf tokko ijoolleen arsiillee hin beekan ijoolleen keessattuu warra biyya arabaa jiru kana ol jeequ malee nama biyya xiqqoo baratee waallee argee siyaasa warra argee miti warra walfitu kana warra barnoota hin qabne isaan laaltanii miidiyaa kana koomentii irratti bulook ofirraa godha ana miidiyaa irra dhufee kulloo jimmaan warra jedhu warri arsii akkas warra asirraa kana bulook godha ofirraa isa duraa kuni injifanno isaan ofumarraa bulook godha ana ofirraa bulook godha asirra feesbuuk irra dhufanii kulloo gadaboo irra ofirraa bulook arguulleen fedhu mal rabarat ofirraa bloggoota ofirraa gaa bloggoota miidiyaan keen qulqullaachitti ganda isaanii bakka isaan madaalu sanitti gadi bu'anii badhee keessatti meesenjarii walaa fixaniiti kulloo gadaboo haa waliin jedhanii nu kafolmaa jirru ilaalcha qabsoo oromoo falmina ilaalcha yaada qabsoo oromoo falmina
abiyyi nura kan dhaabbannu oromummaan abiyyi meebii abbaan oromoo haadhaan amaaraa beekamaa ilaalcha haadhaa qabaa beekamaa ilaalcha naftanyaa qabaa beekamaa abbaan sila ilmi sila oromoo waamamaa abbaan waamamaa ani oromoo dhee kaas ba'u isa kanaaf sun mirga isaati ana haadhaa waamama dhee yeroo baay'ee haadha kaasaa mirga isaa sun immoo kanaaf nu ilaallatu waan ta'eef kanaaf oromummaan abiyyi qabuu fi namni tokko qabu waliin caalu ilaalchi gar wal caalu beek tasfaayee gabraa prime minister oromoo ni prime minister biyya sanii ta'e ana kafilu abiyyi dura ilaalcha waan ta'eef nama ilaalcha saba keetii qabu nama quuqama saba keetii qabu filta malee ibal oromoodha wallaakii jetteeti nama si gurguratu yoo gaafilte baduuf deemta gabroonfataan akkasitti dalaga isinitti himne seenaa biyya ingilizii kaafne Spain keessa kaafne Austraaliyaa kaafne Ameerikaa kaafne Kanadaa kaafne biyya itti gabrooman biyya gabroom Ireland kaafne ingilizii keessa akkami akka gabrooman hangaar akkamitti akka biyyi Scotland akkamitti akka falmatan gaafadha baradha gabrummaan hin beesisu sitti waan bilisomte si fakkaataa manni barnootaa hin jira afaan keetiin dubbata siin jedhanii biyyi garuu waraqata irra ka jiru waan biraati ama bar dantaa ofiitiif waraqata irratti wayyaaneen dantaa ofiitiif wanti barreessite sun oromoo fayyada guyyaarraa kana oromiyaan jiraachuun daangaan oromiyaa sararamuun kana waan diigu barbaaduuf koloneel Abiy as bahee maal jedha astadaadaraawii wasannoo siin jedha wan namni gurra qabu kana caqasa namni waa argu waa xiinxalu haasawna waa xiinxala malee nama jibbu lafaa ka'ee ana biyyiin ilaalcha isaa jibba durumarraa akka inni ilaalcha naftanyaa waan beekuuf dura dhaabbata malee oromummaan isaa qabaachuu baatee maal naa godhana ittiin nyaadhu ittiin markadhu barbaadumaa ollaa keessa maal naa godhana maal nama gosa kiyya maal naa godha itti nyaatta itti markatta ilaalcha waan ta'eef kanaaf ilaalcha san qaba kuwwan warra asii galee diaspora jimaa ofii cafaqataa ture biyya gandaa Kanaadaa Ameerikaa jiraatan warri faarsan gandummaan faarsan isin himaan siyaasaan bilchaatanii namas gurmeessaniitii miti aangoos qabachuuf miti gandummaan faarsan laguun asirin jiraan asirra hedduun isaanii homaa nuun godhannuuti nuumaa bu'aa illee nuun qabu kunoo gandummaa kunoo caaliin sarmuu tokko argitanii Daawudiin profaayilii kaataa Jawaariin abaar Kamaaliin abaar kunoo gandummaa gowwaa tokko argit kan mul'atu tokko sanuu kan ijaan mul'atu tokko isinirraan bareedu namni gandummallee bareechifatee yookaan meebii haga tokko akkuma abiyyi kanas afaan laslas godhee dhiyeeffata yookaan naftanyummaan uffatee oromoo fakkaatee kokkolfaa dhiyeeffata akkasitti dhiyeeffachuu hin dandeettan isinirraa beeksisa ifatti bar isinirraa ifa kana ofirraa dhiisaa ilaalcha malmadhaa oromiyaa falmadhaa seenaa kaleessaa karaa qabsaa'onni dhufu falmadhaa Jawaar isin hime falaasama haarawan fiddanii isin hime falaasamni oromoo sirna gadaati yes abbootii gadaa irraa dubbataa turre bootiin gadaa kuni oromoo bakka bu'an jennee irraa haasaa turre ammatti relevant ta'uu baatullee akka beekuu qabdan isin nu namni wanti dubbanneef oromoon tokko dee walii haree wanti deemuuf sheekas qaalluus fuqraas abbaa gadaas onnoos paastaris wanni walii qabnee walii haree deemnuuf haamee boru baratanii suuta barataniiti jedhaan malee namni siyaasaa tokko ka walii haree deemuuf wallaalee isinitti fakkaatina hundi qabsaawaa miti nama qabsaawu namni hundi qabsaawaa miti Jawaar kalee horeen jila fakkaa'uun agarree 33 qabxii warri actively keessa hirmaate parsantii 33 qabsoo keessatti ka hirmaate parsantii oromoo parsantii dhibbaamaa 33 maaliif ta'e hundi qabsaawaa miti tokko immoo dhokatee yoo amaara bira gullee amaarallee dhabuun barbaadu oromoo birallee oromoo dhabuun barbaadu jidduu keessa dhaabata akkanatti yoo amaarri humna qabaate gara amaaraa siiqa jechuudha gaafa oromoo mo'ate gara oromoo ayyaan laallattoota jira isaanirraa of eegaa yeroo kamuu isaanirraa of eegaa yeroo makkamuu mi'a malala kanaaf abiyyi illee hin faarsanii ilma abbaa gadaatii Jawaar illee hin faarsa meerree qabsoon ati gootu qabsoo jechuun ilaalcha malee barnamaa miti ilaalcha fakkeenya nadhii gammadaa gaafa san bar wannoonis oromoo be nagaasoo gidaadaa oromoo be opidoo keessa cinaan gaafa san jirtu oromoo gowwaa fi naftanyaa afaan oromoo illee baay'een isaanii agasii assente aga isaan biyya galanii as garuu oromoo gowwaa gaafa filachuu eegalan irratti laallatanii naftanyaa filachuu eegalan oromoon gowwaalleen gaafa abaa'oo ta'a waan jedhaniif naftanyaa afaan oromoo bare ka abadan abaa'oon araaramuu hin dandeenye ka barachuu hin dandeenye maaliif naftanyaan afaan oromoo bare abaa'oon araaramuu hin danda'u abaa'oon oromiyaa biyya jaarawaan kana waan beekaniif isaan naftanyaa afaan oromoo bare sodaachisanii ergatan oromiyaa keessatti maal jedhan yoo arsii keessa jiraate ila ummanni arsii kun si fixaa si ajjeefnaa jarrilee si ajjeessaa aangoolleen qabattu beeki oromiyaa keessaa baddaa beekanii sodaachisan mootummaan gaafa san akkasitti qabee ergataa ture gowwaa oromoo immoo maal jedhaniin ati abaa'oo bare akkana yoo sirraa faa kana ati abaa'oo feeggadhoo abaa'oo naan jedhanii murtii du'aan nan murteessan jedhaa hin laxxeedhee jiraata karaa lama kanaan ergataa turan
Look, karaa lamaan kanaan ergataa turan. Arrammoo maaltu jira OPDO maal fiddeedha waan haarawa kanaaf xanyaa. Homa isinis gowwaa Oromoo akkamitti ergatti gowwaa Oromoo injifannee konstituushinii Oromoon bal'aa laal waan kun Aksum itti agarsiisan Oromiyaa Adaamaa ittiin agarsiisan Finfinnee akka inni ilaalu ittiin agarsiisan gaafa isa laalee hin baannana ka Adaabii kun kiyya dheeffalmata. Eenyutti agarsiisan Aksum siidaa Aksum daangaa Sumaalee kun nobe Oromoo jira waali kana Oromoon be bal'aa Oromoon be haga Keeniyaa fa'aa jira. Kun Oromoo Keeniyaa keessa har'aati Oromiyaa keessatti kallaluu hin dandeettu guyyaarraa. Keeniyaa ta'eera biyyi isaa Keeniyaadha hiddaan garuu Oromoodha. Oromummaa isaa anatu Oromoodha jedhee uummata Keeniyaa keessa jiru nu Oromoodha jedhee Oromoo Booranatti gara Booranaa hafna jedhee kafalmatu isa malee ati dhattee Itoophiyaadha ati Oromoodha jettee falmuu mirga hin qabdu heera addunyaati miti. Kanaaf Aksuumirra onnu abbaa gadaatu jira kallacha abbaa gadaa farra jira bakka inni ganamaa galgala yaadni isaa gowwaan kun maal laala Aksuum hindeeffadhee Oromiyaa jala galchadhee yaada fagoo laala kun achi dura namni digrii osoo hin qabaanne PhD qabaachuu hin dandeettu. Digrii osoo hin qabaanne maastersii barachuu hin dandeettu. Dandeetta? Hin dandeettu. Dura Oromiyaa xiqqishuu jirtu tan harka qabatta. Gaafa si harka qabattee humna jabeeffattee waraana qabatte dhattee qabatta. Gaafa san inni ofiin dhufa inni atuu waamtu. OPDO'n ka godhaartu gowwaa guurteetti Aksuumin itti garsiifti Tigrii akkasii isin ergataa ture kakkunoo sodaa jala ture kaleessa ka ibiddaan boba'aa ture. Isa san maal gootti itti fayyadamteetti Tigreen deebi'ee si qabatuuf maan gabroomeef qorqalbiin isaa waan caccabeef isaan sodaachifti. Amma eenyuun nu sodaachisuu barbaadde? Bee Dabratsiyoon waraana leenjisee waraana 200,000 leenjisee bee dhufeedha. Bee Finfinnee dhufeedha. Mee rabbi isin agarsiisu namni siyaasa beetan Dabratsiyoon amma Finfinnee hin barbaada guyyaadhaaf abadan hin barbaadu. Aangoo ni barbaadu yes ni barbaadu. Garuu waan dhagamti siyaasaan waan kufaniif akka uummanni hin qabanne waan beekaniif homa saaman san harkatti qabatanii jiraachuu barbaadu Tigreen guyyaadhaaf. Isaan garuu har'allee kasi sodaachisanii sanii si sodaachisan. Look, nu kanani Tigree ta'ee abbaa barbaade samirraa yoo bu'e hin sodaannu Oromoon. Diina kalee injifannee ofirraa kaafne hin sodaannu. Kanaan eenyuun sodaachisan? Amaarallee sodaachisan karaa kanaan. Naftanyaallee maal jedhan? Wayyaanee kota malisoo limaxaan okko iyyaa gaggameno. Jedhanii akkuma ishkookoo kun akkuma bineensaa akka bineensaatti ittiin sodaachisan. Look, akka daa'ima galgalli bineensi dhufee rafeedhanii san Amaara akkasitti raffisaniiti aangoo akkasitti qabachuu barbaadu. Oromoollee maaliin sodaachisan? Maalin sodaachisa Oromoo guyyaarraa kan Oromoo immoo waan biraa itti garsiisan ati injifattee gisee hundan booyinii gisee hunda waan qabsoon qaasanii sabboonummaa kanas dhiisii ofirraa cimfanyaa kana dhiisii si harka busheessu kun amma laabireerii duraa yoo qorannoo kan gaafa yuunivarsiitii waan aboo laash balaa ምንድነው አንተ አንስታይል ልትሆን ነው እንደዚህ የምታጠና የሚቸክለው አረ ላሽ በል ምን ነው ተጣበክ እኮ ምንድነው ቂጥ ላይ አቦ ላሽ በል በእናትህ ምን ተዝናና አራዳ ልጅ ምን ይላል Abo achakla ምንድነው እንደዚህ መቸከል ሲያርከቡሽ የሰን አፋን ፋሽና ፈከሰኒ ኩን አፋን ሲያሳት ጋፋት ላይብራሪ ገዲፍቴ ኢሳ ወጂ ጅማ ቀባቴ አከበርባደ ዱፍቴ ደብቱ በሪሳ ቆርማን ጅሩን ኩፍታ ቦያ መነገልተ በረታን ቀሩቴ ነው አራ አቸክል ምንድነው አራ ሲቸክል ይቸከልብሃል ዮአቲን በቃ አከሲት ጆለን ጎዋን ሄዱን ዩኒቨርሲቲ ከሳ አሪያ ማኒድረን በሬ ዩኒቨርሲቲ በርን ጎዋን አከሲ አሪያ በሬ ዩኒቨርሲቲ ጆለን ጎበዚን ጆሌ ዋኡሙ ደንዴቱ ጆል አከሲት ዩኒቨርሲቲ ከሳ ባቴ Boya warra galteerti. Gaafaat isaan fakkaat beekaa si azanaga inni qorata sa'aatii isaa qoratee gaafa fixe ati laabireerii keessaa si waama akka ati isa hojii jimaa qamaatu akka isa hojii caatii qaamtu akka isa hojii taznaannaatu. This is a politics. Tokko qabxiin si caalu. Yoo qabxiin si caalu barbaade akkas si caalu. Skeelii waan ta'eef sirratti saqaleetti inni yeroo maraa AI isaa kabachiifatee ati baay'ee fidda gabricha isaati ani gara AI score godhe koorsii kana siin jedhe sirratti taznaanna. Deebisuu hin dandeetu maali gabricha mataa keessa si dhaa akka si caalu ragaa waraqata harkaa qaba. Lecturer kennef akkanatti si gabroomsan baramara Oromoo baramara akkami gabroomsanii afaan kanaan gabroomsan waan biraati miti kanum dhugaan jiru siyaasni jirus kanum hanni jirus kanum kana lakkana jalaa situ dammaqee no ani qabsoo kiyanti fadda ani gowwaa miti waan bara Hayila Sillaasee isuma haasaa jedhe bara kamoon tiba waan qabsoo egaas of tatee homa qabsoo haasay onneen ke waan qabsoo irraa dabuun qabu waan nadhiin irra wareegame dagachuun abadan waan eebbisaan addunyaa irra wareegame irra lafarra harkifame yoo dagatte taate atu ofuu yuun beektuu qabsaallee miti amma maal godhani OPDO'n maal godhani ummata Oromoo kana bifa faashinaatiin amma namni yoo baratee magaalatti galee kun faashina ta'ee inni Amaaraa yoo argatan hedduun isaanii Oromoon baadiyyaa aantee indee baaki enee ko ndazii ispoortii kana dhagaa kaasuulleen babbarata sanboota tiishartii ho'iin uffataa bakka Inde masani achi t-shirti godhate abo zana bala baqa mallaka fi jamral ማለት ነው ልክ ሲያስንስ አከሱማ nama kan argite nama kan waan qabsootin hadoode akkanatti taa'u kana akkanatti diina beekee ilaalate eegu kana maal godhan suuta ofitti dheessanii kolaasuudha systematically
أكمل كلاسني أنت بقى أول فكو بقى أون حساب يلو مكو بقى أنت نوردوار حساب يلو منك علن حسابون ما شاشل أنيني ما نما رلهم أوكي حساب يتلان حساب نيالله حساب وركو على حساب يلو مكو بقى أزازم بلو شاكا غوريلا غا بقى أندزي لك أندزي أتاتلو بال كوني سياسة مو اوكي ايه إني كوفي اترافو يسرز كانوا مبر اوكي باين كوفي بقى تانك باتي بقى انا نيما استكاكلون غدي لا سوس لا بلنو هدي مركب يالب انجي كسوغا كو يلم كو كو ورقو على كو من ميلو كو قالك سيمو اتنا ميجي سوس انجي فاير سوتا دلوتا سي ست غديسا دلوتا فون اكنت نغبروم دوغانجرو كان الى كيروم بيا كبرتن كيونيفرسيتي برتن برنوني كيس يو كان بين نتا همان فيدو الى همان فيدو برنوني كيسن يو كان بين نتا هما اسن فيدو برتان انجينيرينغي غوبزي تاتي فوري فيدي ميديسيني برت يو كان بين نتا اتي هما يوم بيتو لفكنر ولا لا كيتنجرو ولا لا كيتي غبريتش كيتي لفكنر رنجرو نما بيديرو منياتا قرشي منياتا ارغتا من جارته قنت تاي كمبيوتر مكان بقى فيسبوك من مره على انا فعل على فيسبوك انا يو كان كياد دوتات ولا لا لفكنر راكسيغا انجرو ولا لا ايه واجندا نمني سيكن نفوته يبلو بي والله كيف تقامي بيلا امه ولغا تو كان ميدمي بيلا امني ارسي كان فيتي بي اما ها نولو نمي ارسي سني ها نولو بربا ها ارسين كاي غوتون امه ولغا ارغته دينا غودته قبسو رمو غرانا چرني اسان شني دا كناف سجبن جدني غراس كوتني امه ارسيس غرانا كوتني امه ارسي مالي سوداجن باي مسلماتي انت الشباب انت جراني أكاسيت الشماعة كأني أكني رفاتي منقلوا أدا أكاسي جري الدنيا لنا جبت أمريكا لنا جبت جري أكني منقلوا بربادن كايون قد أميفكان هرار جيلين أكاسي سوداچي فما غرا لتا كان سلا أمانتين سوداچي سندن داني باي نساء كريستيانا في سلا أرثوذكسي لاين بيكاني كان إسام مال قران سياسة شني دا كم بيا ديغا قوين ديما لا قوين سوداچي غافتي قوي قبات كوني بيا ديغارا سيران وفي مبرر تايم فالمتو سنجرن خنا كرانا مداود رجبتون كرانا غيا يرو مرو نغايا لبسا نغاياني يو غوتا تا ميدير ردوفه اني قوين بربادو كو تو توجينا سي سبب سلميتي اغرتيفته دوكاي راكاف يولو لتلي سنتي الدنيا دوغاكي وان بيتوف سياسان وان انجفتف ني انجفت غاكسن نمني سغرغارو دوغاكي نرغا قوي سيكن يو كان اتاكنمان فورفين تراباسيتي مراني اكو مجوارجه تراباسي مراني ترابا قوي سان تور كاكبا تراباسي مراني سياسه كيساسي باسني فلانو له انجفني برسنتي سديتم انجفني اني سيرو في برباد oromo hadochani qawe mata keessa tuma jiraachuu barbaada namni eegama oga jaajaatu fi jaajaan kana filame yoo mootummaan heera jijjiiru constitution baasu heera mootummaati mirga qaba jechuu mirga san karkaa fuudhee harkaa mulqusi malee isa filattee kaatee mirga kana naabaasette namarra duubee kennachuu sirra hin jiru nama tokko duubee itti kenneetti constitution abare duubee itti kennu qabdii harkatti qabadhee itti kenna opidoon hindaladdii Opido irratti kaabdii horannu gaafa sabboonto achi keessa jiran ka siyaasaan bilchaatota namoonni akka Jawaar namoonni sabboonummaa qaban ka akka Kamaal haga tokko ka akka Daawud Ibsa ka akka Maraaraa keessatti olgaanii heera Oromootiif hayyoonni Oromoo biyya gandaa jiran keessatti olgaanii heera uuman fudhanna malee nuti naftanyaa afaan Oromoo bare ka hoggaa 27 Oromiyaa keessa taa'ee Tigree ergamaa ture ilmaan Oromoo ka dhiiga gangalaataa turan isaanii bi Opido keessatti dhokatanii afaan Oromoo dubbatanii gowwaa Oromooti walii galanii gowwaa Oromoo achi keessa ruka akka Kamaal akka Kadir akka Tasfaayee kaluka muraa ture isaanii mee gaafadha mee namoota kaffaaloo luka muraa ture kaffaaloo itti dhiyaadhaa gaafadha Tigree miti gaafadha Tigreen gubbaa ajajji malee gaafadha Oromoota isaan kana ergataniiti maaliin abaa'oon sodaachisan namicha sayoo dhaqee luka muruu baate adaa inni waan abaa'oo taatee firraa raataa fi garaa naataa fi Adatu abaa ora kanaaf lu kamuru di dewan jedhaniif jabaatee magazin itti ta'a jechuu muru. This is the politics how they are galvanizing. Ila siyaasni isaa ittiin deeman kana. Isa kana. Siyaasni isaa ittiin deeman har'allee borullee kana. Lafa Finfinneellee ka gurgura isaa. Mee har'a guyyaa har'aa kana constitution biyya jiraa miti. Dura daangaa Finfinnee maa sararuu dadhabe aangoo dhabeeti miti nafxanyummaa keessa jiru. Ila laal. Angora be opinion angora be sin fakatana mi tokko hindande nu be suuta onti sin jedhaniif nafxanyummatu keessa jira kayo isani wan kale dalage namni akkamitti wan kale dalage be isani Ermiyaas Laggasaa be opinion keessa ture Oromoon kanarra akkamitti baran Ermiyaas Laggasaa diinni kee kaifatti Ameerikaa taa'ee baalaadaraa sirratti aqwaaqamu ka qarshii nama sirra gurmeessu opinion ture be me namni Oromoo kana kan beenne yoo jiraatte nama akkamitti me namni Oromoo kana yoo beenne ani Oromoo ma isaatu na shakkisame Ermiyaas Laggasaa Ameerikaa jiru he is Opidio he is puppet of Opidio
Naftanyaa miti Ermiyaas Naggasaa naftanyaa ta'uu hin beektani. Oromoodhaa jedhee achi keessa seenaa miti naftanyaa mee Ermiyaas Naggasaa Oromummaa isaa maaltu irraa mul'ata? Tsinfanyaa dheessee arrabsaami guyyaa irraa namoota akkasittu ijaaramanii Ermiyaas Naggasaa miiliyoonotatu Oopidoo keessara kumaatamatu Oopidoo keessara. Oopidoo keessa seenuu qofaa miti aangoo harkaa qaban. Aangoo guyyaa irraa kan harkaa qaban. Si'i maali? San harka dhooftee ati bakka nan buutu jedhee harka isaa cabsitee ka harkaa buuftu si'i malee hoodoo jedhee asii kennuu barbaaddaa diinni hoodoo jedhee asii kennuu barbaaddaa. Akkasitti Oromoo gabroomsuu jiran. Oromoo dammaqi. Viidiyoo kana dhalootaa dabarsaa. Dhaloonni ijoollee yuunivarsiitii hin beekaa viidiyoon hin laalama biyyattis daataa jalaa fixa malee hin laalama hin beeka. Viidiyoo kana akka jirutti barattoota yuunivarsiitii namoota baadiyaa jiran barsiisa. Nama siyaasaan hin bilchaanne barsiisa. Nama abbichuu kenna lam warra Adaanechi teenya caaltuu teenya onna eenyu Xayyibaa teenya lammichuu kenna warra jedhee gowwaa akkasis deemu kan namni barnoota waan hin qabneef ittiin faradu isaan barsiisa. Akkasitti barsiisa nama kenna. Har'a Xayyibaa filta taanaan Abiyyi filaarta bee sirna naftanyaa san filaa jirta. Sirna naftanyaa afaan Oromoo bare filaarta guyyaa irraa kana. Akkasitti baradha. Kanaaf isaan garagaras hiruu barbaadan. Amma kanaaf kullu fi onnoon gadaboon faashinii samoora kana dhufte faashinii ka wallagga harka kufnaan faashinii biraa sii baasan. Amma ka biraatti dhufaana caqasi. Ka biraa amma yookaan Harargee fi Arsii jidduutti dhufa. Gara baay'ee hin danda'ani uummanni illee baay'ee miidiyaa kanarra hin jiru uummanni illee uummata bakka aadaa ofiitiin jiraatu hin danda'an. Gara gujiitiin si dhufuu hin danda'an. Maaliif aan gujiin wayirra illee hin jiru. Maaliif isaantu bakka bu'ee jira malee namni gujii dhalataan gujii tokko baay'een siyaasa keessattis kontribiitii guddaa ol bayanii mul'atan. Waan hin mul'anneef tikfattoota jedhanii maqaa isaaniitu tikfattoota gadi aana akkas waan kilaasii kennaniif gadi muranii garee barate immoo isatu aangoo seedaa isa si bulche jedhaniitti sodaachisan. Gareen dakana ol dhufu immoo kunoo akka Arsii akka Harargee kunoo akka xiqqoo siyaasa keessa hirmaatee jara argitee qabsoollee haga tokko keessa harkaa fudhachuu bira si harkaa fudhachuu jedhanii sodaachisan. Laal akkasitti walitti naqan kanatti akkati isaan hin laalle fookasii tokko ati sirreessite hin nyaatta. Leenci tokko waan ari'usan yoo laale hin nyaata waan ija irra buusisa waan hin laalle tokko nyaatu leenci waan hin laalle dura hin laala gaafa laale booda ari'ee qaba ati isaan hin laaltu sanis hin laalta kanallee hin laalta tokkochumallee odoo hin qabanne sun garas fiigaa fookasiin keensirroofu namni meedisinii barachuu barbaadu ka injiinaringii barachuu barbaadu ka poolitikaal saayinsii barachuu barbaadu homaayyuu hin baratu. Sanis barachuu barbaada, biology barachuu barbaada, quantum physics qorachuu barbaada, astrophysics qorachuu barbaada, tokko malee qoratu dhuma isaa. Dura tokko qoratee isa fixeeti dandeettiin ani qabu maali? Wanti na hafu maali? Kaani hadha qabu maali harkaa? Asseetiin harkaa qabu maali? Isa dura beeki. Asseetii harkaa qabdu san qabattee waan dandeettu san goota. Itti aanummoo suuta baratta. Kanan godhani. Kanaaf sanis ilaalchisanii Aksuum ilaalchisanii kunno no faala jijigaam silaalchanii ka Oromoo hin jedhani magaalaa guddoo amma magaalaa Sumaalee fa'aa silaalchisan Oromoo isa faalaala. Kanaaf Direedawaa keessatti nama gurmeessan sitti gadhiisan waraana mootummaatiin gurmeessan sitti gadhiisan kana Abiyyiin argu Opidoon oduun qabu beenaftanyatu of ijaaree siin jedhani Opidoon bar isaanii ka gurmeessu akkamiin mootummaan waan biyya sanii dalagamu nama hidhatee qawween uummata magaalaa keessa deemeetumu akkamiin wallaala mootummaan ati yooma yaaddu sammuu kee keessatti. Waggaa 27 maaf akkas godhuu didan. Maaf Direedawaa keessa gaafa hiriirri akkasitti ba'u gaafa akkasitti waraana agaaziitiin uummanni Oromoo kokkee wal qabu jarri kun eessa ture? Achuma jira. Har'a maaltu dhalateef? Wamtu ka dhalateef naftanyaa isaaniittu aangoo qabatee fi onnee horatanii ol bayan. Kanaaf kan nama isaan gurmeessutu achi keessaa ka fandii godhu achi keessaa ka qawwee kennuuftu achi keessaa harka mootummaa keessa jechuudha. Akkasi. Kanaaf gowwaa tokko illee miidiyaa kanarraa namootuma dhagamtii nu qabnu dhagamtii qabanii seenaa dalaganii weellisaatu namoonni jiru asirra bobbaasanii maa hin beeku siyaasa ka maalitti beeku hin nyaata barnoota hin qabu laalame hedduu isaanii akkuma bishaanii kun akkuma bishaan garana garagalchita tubboo keessa garana gal tubboo akkana galchi garana galchi tubboo bishaan garumatti garagalchita yaa akkasitti itti fayyadamuu jiran political alliance deemuu jiran. Kanaaf isaan gizee hundaa akkasii agarsiisan ol diinamii si agarsiisan diina kaleessaa si agarsiisan bineensa kaleetaan si sodaachisan bineensa caalu immoo har'a sirra jira. Bineensa caalu har'a sirra jira. Waraabuun irraa bu'ee qeerransi gaafa sirra baay'atana si qabata. Sillee maaru akka bineensaallee utaaltee kokkee qabadhan jettu dura lubbuutee si qabata. Hin beeka waan ta'eef bineensi luka si nyaataa yookaan kokkeellee qabdee irrattis duutee ajjeesuu danda'u ofirratti. Qeerransi tana si qabaa hiree siin kennu kokkee meeshaa qabuuf hiree siin kennu hiree. Kana waan ta'eef
ummanni Oromoo bal'aan hawaasni Oromoo bal'aan baadiyaa keessa jiru kana beekuu qaba. Ka magaalaa jiru kana beekuu qaba. Ka magaalaa jiru kalaam shessituun OPDO jalaa didu. Kalaam shessituun kanuma. Ummat sabaaf sallammii jalaa didu. Ati fakkeenya yoo nama sibbuuf deemu jalaa didi. Nama fira kee ta'e okay jedhi itti haasa'e siyaasni siyaasa. Ta garaa garaatu beeka. Gite ta afaan nu miseensaa keessi nu bineensaa jedhanii turanii miti sabboontonni Oromoo OPDO keessa turan kaleessa. Gubbaan nu miseensaa keessi nu bineensa. Keessa kee bineensaa hin beektaa ati qabsoo kee galma kee hin beekta. OPDO galma siin beekta. Ija shakkiitiin. Namoota kaadrummaas ija shakkiitiin ka akka Bafiqaaduu Damacee ka jedhani Haacaaluu Boonsaa hidhee Haacaaluun Feesbuukii akkan qabne isinitti meera miidiyaa kanarratti shanee arrabsa asirra bahee kunoo shanee jedha samoona kana maaliifi instigeet gochuuf kunoo isa kakaasuuf akka ibidda qabsiisuuf ibidda kunoo kaleessa hoggaa lama dura qabsoo Oromoo dhaamsaa ture ibidda nutti dirasii qabatee nuttis qabsiisanii ibidda san ofii ol qabsiisaa turre bar dhugaan jiru kanuma ibidda san deebisanii nu qabsiisuu barbaadan ibidda dhaame san ibidda Daawudii fi Kamaal jidduu dhaame san isa deebi'anii qabsiisaniiti kun wallaggaa kun kana irraa jabeessa of eegaa irraa jabeessa laal gowwaan garan illee jira gara lachuu jira gowwaan gara Arsii kana jira gara wallaggaa illee jira amma immoo kulloo fi gara Jimmaa kanaa fi gara Arsii kana jira tanuma lamaan gaafa isa lamaan dhaamsitee dhumate dubbiin hin beetti kufiitiisi kanaaf ati dirree isaatti gadi bayoo sin jedhe gadi hin bayin kootu na waraanii hin waraanin yoo hiyyeessin waraanii filannoo ta'e korojoon eeggadhu. Kanaaf Jawaarillee filannoo irra hojjetaa jirraa jedhe. Filannoon irra hojjetu akkamitti akka irra hojjetu. Kana yeroo baay'ee siistama hedduu jira. Fakkeenya akkuma bifa saayinsiituun akka isaan hin hanne waa hedduu godhamuu danda'a biyya sanitti. Uummanni beekuu dhabuu danda'a. Seekuriitii garaagaraa qopheessuu dandeettaa. Diyaaspooraa yookaan faranjoota biyya alaatti dippiloomaasii hojjechuu dandeettaa akka filannoo san daawwatan. Ragaadhaaf jechuun maaliif qabsoo kee ragaa harka lafa jalaatiin immoo Oromoon hidhadhu. Waan si qunnamuu hin beektu hidhadhu. Waan si qunnamuun beektu hidhadhu keessattuu namni Arsii har'a hidhadhu. Amma fakkeenya warra shanee tanarra uummanni wallaggaa hidhatee taa'uun haga tokko hidhatee taa'uun gaaranti. Uummanni Gujii hidhatee taa'uun gaaranti isinitti fakkaata. Gaafa san namoo hidhatee ofirraa haga tokko ajjeesees du'a. Namni kun harkuma ol qabee du'a. Kootu gooftaa keessa. Namni qawwee qabu harka ol qabee waan jettu ol qabda amma anummaan asitti namni qawwee qabu. Namni lubbuun ni jaalata uumaa kun. That's nature. Si galee yoo isa dursite garuu namni yoo si durse kanaaf qawwee sirraa hiikan ganamaa galgala qawween amma hin barbaachisu faasiin jedhan hin barbaachisu hin beeka but for stand by garuu hin bitadhaan qawween akka hin barbaachifne hin beeka garuu hin bitadha rakkoon qabu leave it okay qawween rakkoon qabu hin bitadha bakka akkasitti beekaa ta'u isinirra jira qaroo ta'u isinirra jira namni kenna loli jechuu miti hidhadhu taa'i takkallee numi amma gargaaroo laga kanallee ebal woboon achitti kudhan kuffisee diidam soba kana hin amaninaa ilmaan Oromoo kuni siyaasa akkasitti hin fidu. From inward lal siyaasa eega angoo siyaasaan bar injifanne siyaasaan injifannee be injifannoo fi arganne naftanya kennine soba moo dhuga qawween injifannee biyya san qabachuu hin dandeenye injifannoo ofii arganne namatti kennine be injifannee bar naftanya hoodhuun hooggan yenneetti kennine bar naftanyaan afaan Oromoo dubbatu nama ilaalcha naftanyaa qabutti hoodhuu koloneel Abiyyootaatiin hooggan yenneetti kennine harka dhoofnee fi Arsii keessatti marqa nyaataan turre Shashamnee keessa marqa marqisiiftee nyaataan turre Arda sila marqaa miti marziitu maleef ture. Marqaa miti marziitu maleef ture. Gaafa irraa dubbanu jarana lakkaa jara kana marqa nyaachisina. Lakkaa siyaasaan of bara. Gaafa jennu maal nuun jedhan. Ati shanee jedhan maaliifi gaafa san galaanni garas yaa ka har'a galaanni sun dabre way jira. Jira hin jiru. Wala uqasuufi miti yookaan wal jeequufis miti. Dhugaa jiru waan argaa jiru fagootti waan arginuuf wanta shanee jedhamu kanallee dhiisaa jaran ofirraa kun isin miidhaa. Nu miidhe kunoo. Miila lama cabe lama gubate sadaffaan naafa sadaffaan naafachuu malee lama gubate sadaffaa ibiddoo si deebe sinaafisa akka lafan ijjenne malee siyaasa OPDO bartanii miti akka lamaan kun isin agarsiisaa bartanii miti so ammallee of baruudha ammalal guutuu jiganna qabanii kaafee ol qaban kanaaf amma isaan barbaadu garee ABO fakkaatee deemu jira ani ABO sin jedha alaabaa qabate akka nu miira keessa seenne deemu galma kennani beekna hoggana keessan beeka hogganni kan hagamitti amantan hoggana fail hin godhamoo hin godhu test it an fakkeenyaan Jawaar namoota hedduu profaayilii kaadhu keessa Jawaar yeroo baay'ee profaayilii kaadhu I trust him namni kun beekumsaan kan utubame bifa saayinsawaatiin kan utubame miira bichaa miti miira sabboonummaa bichaan siyaasaan mo'achuus hin dandeessisu bar scientifically waan si amansiisu waan research ta'e amma ka wanni Jawaar dubbate yeroo baay'ee from a science angle dubbata from political bicha from science angle isan mataan yoo caalte qofa diina injifatta Oromoo siyaasaan moone waa hundaan moone
siyaasa nu mo'anneen san keessaa gara dirreetti nu mo'atu nu baasu barbaada waan ta'eef wal dhabdee amantii ofirraa dhiisa. Namni abbaan barbaade Yesuus yoo arrabse ofirraa dhiisa. Abbaan barbaade Muhammad yoo arrabse ofirraa dhiisa. Nabii keenya tuttee akkas tuttee namni amantiif lafa kanarraa hin soba ofin oreegu. Amantii lafa kana ofin kijiba. Dhagaar taa'ila. Hin soba eenyummaaf garuu ni wareegama. Ani Oromummaaf ni wareegama. Amantiif garuu wareegamuu miti si himee beeyan. Wareegamuu miti akka marfeen waraantu barbaadu. Akka marfeen lu kana waraantu barbaadu of wareeguu miti. Isiniima kun ilaalcha kiyya. Oromummaaf garuu yoo du'ellee seenaa qaba. Yoo du'es. Oromootu nama Oromoo tokkotu wareegamee jedhee na yaadata dhalli dhalaa dhufu. Amantiif garuu eenyu na yaadata. Israa'el na yaadata moo Araban na yaadata moo eenyu na yaadata. Nothing. Kanaaf kooriin kee hin bal'ata jechuudha. Fookasiin kee si jalaa bal'ata. Gaafa si jalaa bal'ate boru qaqqisee harkaata. Siyaasni illee akkasi. Fookasii kee sirreeffattee Oromummaa Oromiyaa. Oromoo. Kana qaba laalta gaafa isaaf duute gibii dhooftu jechuudha. Barataan kwaasii dukaa taphatu, kwaasii harkaa taphatu, baaskeetii taphatu tokkochumaan ol hin bahu. Ani fakkeenyaaf kwaasii dukaa hin taphadha dhugaa kwaasii miilaa. Teenisiin taphadha aga yuunivarsiitii bakka bu'ee taphadhu durasii gaheera. Yuunivarsiitii bakka bu'ee taphadheera teenisiin. Waancaa saga nyaannu gaheera magaalaa Sallaa bakka bu'ee waancaa finneerra waggaa amma 3 dabre. Waancaa magaalaa Sallaatiif. Garuu tokkochaan fookas taatee ol bahuu hin dandeettu. Sigalee ol bahuu hin dandeettu sanis hin qabatta. Kwaasii lukaas hin taphatta, teenisii hin taphatta, baaskeetii hin taphatta. Mee maali? Kakatelaa. Ispoortiidhaa qaama keetii mee bii gaarii. Garuu tokkochaan jabaa taatee hin baatu. Joogiraafiin qoratta, histiriin qoratta, herreegan qoratta, fiildii kam atame sooshaal saayinsii moo maali? Maaliif naachuraalii, maaliif sooshaaliin dhufe? Akka ati dandeettiin ati qabdu sun gara tokkotti akka luucca'uufi. Yoo dandeettii waa qorachuu waa shumdadaa akkana waa histirii fa qorachuu dandeettu gara sooshalii akka deemtu. Herreega fiiziksii hin dandeettiin kiyya kana gaafa jette gara injiinaringii akka deemtu. Kanaaf fiildiin lafa taa'e jechuun kun injiinaringii kun fiiziksii kun maatisii gahee of danda'een ani kana danda'ee dandeettii ofiisan qabuun itti baheeti kan yuunivarsiitii keessa saqqala. Garuu hunda yoo laalta yeroo takka hundatti hin dandeettu bal'aa. Achuma engineering keessa illee seente electrical engineering, civil engineering, mechanical, chemical, food, water resource engineering, hydraulic engineering. Akkasi baay'ataa deemu. Kuni marti dandeettii ati qabdu si gaafata. Kun drawing si gaafata. Kun herreegaa physics si gaafata. Okay? Hin dandeettu kanas hin qabadhaa tokkocha osoo hin qabane si harkaa batee dhufu. Look. Ana fakkeenyaa waan herreega hin jaalladhu. Waa herreega jaalladhuuf gara elektirikaalaa deemu. Ittiin bahee jira. Ittiin biddeenas ittiin argadheera. Osoo ga drawing hin danda'aman. Doo makaanikaala deemee meebii caaramuu danda'a ari'amuu dandeetta jechuudha. Look. Siviiloo doo dantee shimdadaatu jira. Haga tokko kalko shimdadaa baay'ata ari'amuu dandeetta. Keemikaala osoo dhatte keemistirii ari'amuu dandeetta. Kana maratu jira. Fiiziksii fi herreega waan dandeettii keessaniin baata malee waan hundaana baayoloojii hin danda'an. Look. Hunda danda'amiti ilmi namaa jawaar political science herreega danda'a jechuun miti har'a dhufee na hojii maatiksii integral calculate godha jechuun miti. Kan akkasitti beekuu isinirra jira. Kanaaf dandeettii keessan ol baasa waa tokko laala Oromoo fi Oromiyaa. Kana laala. Aksuum laaltee Itoophiyaa laaltee Afrikaa si garsiisa Keeniyaa fa'aa biyya guddattee istaandardii Awurooppaatiin jiraattu. South Afrikaa fa'aa si garsiisa Oromoon bi'achiin jira. Dokumentari kanaaf bira opiidiyoon guurtee Oromoo tabara onnoo gurguramanii South Africa keessatti Oromoo ta'anii namichi sun Oromoon jedhu iyyuu bar namichi sun an Oromoon jedhu namichi sun am South Africa am African jedhamanii namichi sun an Oromoon jedhu iyyuu namichi isaan si fiddeessan sun kottu wareegami Oromoon irra du'aa jira yoo South Africa keessatti Oromoon wareegamaa radheetiin ka wareegamaa jiru argitee beektaa dhufee Oromiyaa keessa ka wareegame argitee beektaa Keniyaa keessa dhufee Oromiyaa keessa ka wareegame argitee Oromoon Duarte de Kenya illee keessatti illee rabshaa kaasee Oromoon Duartiin wasitti hin teennu hin barannu jedhee nama wareegame argitee beektaa? Ugaandaa keessa jira Oromoon dhugaa hin jira. Ka wareegame argitee beektaa? Akka ati fookasii tokko laal sanis laalta kanallee laalta South Africa laalta Kenya laalta bakka mara Oromoo yoo qabate kunoo manni kunoo eessa jiraata? Akkasitti laal dura Oromiyaa laali fookasii kee. Sambooda gaafa angoo harka qabatte gaafa angoo siif malu qabatte namni ofiin dhufee si dubbisa abbaa angooti jedhe Keeniyaa gaafa kaan duraan maa dhufuu didan Keeniyaa gaafa irreechaa maa dhufaniiti Oromootu angoo qabatte dhanii dhufaniitiniin maaliif irreessatan dhufanii itti fakkaatee meebii Oromoo waan angoo qabatte nama afaan Oromoo dubbatu angoo itti fakkaatee dhufa garuu bara lasaa maan dhufne bara dargii maan dhufin jarri kun ima jiranii bee abboonni isaaniillee indoo bara san dammaqoodha bara san maan dhufin amma maa dhufan gaafa ati angoo qabatte Kanada keessaa dhufan ka Awurooppaa dhiisi
Afrikaa keessa. Kunoo Eertiraa keessaa dhufan Maqalee keessaa raayyaan ani Oromoo dhee dhufa gaafate aangoo qabatte. Sumaalee keessaa ani Oromoo dhee sitti dhufa manatti sitti dhufa manatti gooftaa kiyya jedhee. Ati bakka mana keen kabachiisinitti bakka nafxanyaan Finfinnee keessa si jeequ bakka Finfinneen to'atinitti bakka Adaamaan to'atinitti. Keeniyaa laaltee Keeniyaan jireenya isaa namicha nagaan jiraatu maa jeeqxa isallee maa aarsita aaree cadhisa uummanni kun mirga ofiin kabachiisu dhee aaree cadhisa yaalaayyuun dubbatu. This is the politics how it's going. Kana baradhaa ilmaan Oromoo kanaaf fookasii keessan sirreeffadha. Ijoolleen abaa qofarraa maraattan. I know naagalla. Bilisummaa hedduun isaanii wallaalummaadhaan wallaala bichaallee osoo hin taane sabboonummaa waan qabaniif abaa otu eenyummaa keenya kabachiisa waan jedhan baru isumarraa waan jaalataniif maqaa kana. Amma ijoollee wallaga hedduu isaanii abaa jaalatu woboo jaalatu. Hedduu isaanii saayikooloojii isaanii argu woboo waan jaalataniif woboo yeroo baay'ee garuu jaalalli qofa injifannoo siyaasaa akka fiddu naman taasisu. Tooftaa baasuu sirra jira. Tooftaa qawweetiin yoon injifanne tooftaa biraa baasuu sirra jira. Fakkeenya jawaan qawween akka injifanne ni beeka ture barasan. Siyaasa qoratee ragaa waraqata hiraa ture jedhe. Natti qoosaa turanii nakka kolfaa turanii jedhe. Nama gurmeesnee karaa nagaatiin siyaasaan injifanne dhugaa. Kunoo isin mirkaneessee miti waan akkanaa istiraatejii kana fidaa akkanatti gadi ba'a. Amma guyyaa har'aa kan caffee Oromiyaa to'achuuf Opiidoo ati sabboonaadha Opiidoo caffee Oromiyaa to'achuuf harkaa buusuudhaaf irra qabsaa'e. Caffee Oromiyaa gaafa to'atte Oromiyaa xiqqoo harka qabda nama bakka si bu'u argattee jechuudha gaafa to'atte. Arrabee nama bakka bu'u hin qabnu. Caffeen Oromiyaa nafxanyaa afaan Oromoo dubbatetu ka maqaa Oromoo sobee golgaa Oromoo uffatetu jeedala gogaa hoolaa uffatetu achi taa'a malee Oromoo bakka bu'u. You know this. Kaameraan kee akkam sirrii miti moo? Kana baradhaa. Kanaaf Oromoo ta'iitini Oromoo dura bakka bu'i. Dura Oromiyaa bakka bu'i. Gaafa Oromiyaa bakka buute sila EPP taana har'a osoo nama Oromoon bakka buute jiraatee har'a EPP hin taanu bee hin taanu bar abadan hin taanu akkuma Sumaalee san falmanna malee Sumaaleen injifatanii mee amma qe'ee isaanii keessa nafxanyaan deema argitanii nama isaaniitu isaanii bakka bu'e look Oromiyaa irratti wanti akkanatti cichaniif immoo wanni Oromiyaa qabataniif teessumaaf qabeenya Oromoo warqii Oromoo buna Oromoo lafa Oromoo wanti nyaatamu Oromiyaa waan jiruuf namni adda Maqaleef of hin ajjeesu bee Finfinneef garuu hin du'a namni. Maqaleef garuu hin duunam gogaa maal achi godha Sumaalee kun noota xiqqii akkasitti hin du'u maal godha Finfinneef garuu hin du'a kana waan beekuuf bakka siyaasni jiru san qabata jechuudha kanaaf nafxanyaan Sumaalee keessa illee jirti ka Sumaalee dubbattu garuu baddee jirti achi keessaa baddee Ugaaden Liberation Front gaafa achi keessa seenu kana qorateeti of keessaa qulqulleessee ari'ee jira jechuudha. Look ilmaan Oromoo hubadhaa meene ollaa kennarraa illee mee waa haa barannu yeroo tokko tokko diinuma laaloo mee waa haa barannu namarraa illee namni waa xiinxaluu isin barbaade yeroo kamuu mee Tigree isaa waggaa 27 waan isaan aangoorra turaniif of keessaa xaanii balleessanii nagaan jiraatan qe'ee isaanii namni isaan mormu hin jiru of afoo balleessanii mormitu. Ugaaden keessa akkasitti Oromoon Ugaaden National Liberation Front waan sabboonaa ta'eef sabboonaa Sumaalee waan ta'eef sabboonummaa sanii nyaqqa godhee qabate jechuudha. Look Mustafeen ka biyya Ameerikaa kana ture baqa keessa ka ture asii galee maqaa Sumaalummaatiin sabboonummaa Sumaalummaatiin waan biyya ari'ameef Sumaalummaan waan maal akka taate waan beekuuf ni dida jechuudha. Eegalee Oromoon gabroomuu baatee Mustafa siif falmata. Ka Oromoo immoo canaggafee kararratti hafee nafxanyaan afaan Oromoo dubbatu baatee qabsoo Oromoo harkaa fudhattee lammaallee achi ariitee xayyibaallee sanniin bada siyaasa beektadhanii ariitee aangoo lagiseef ol baaftee gammachiiftee Oromoon kun waan xiqqoon jooliyyuu isin jedhanii duruuma dhugaami harkaan arginame waan xiqqoof akka harka dhoofnu waan xiqqoof akka gammannu namaadha argineef akka faarsinu namaadha amaaraadha afaan Oromoo dubbatu hin faarsina bara Oromoo rakkoon kenna kana egalee harka dhaa turre qabsoon sun akkasitti kararratti hafteeti nafxanyaan olaantummaa Oromiyaa irratti argatee Oromiyaa bakka buune jedhee dhufee Ingidee seera sitti baasee seera nafxanyummaa isaatiif ta'u baafachuuf deema. Kanaaf Oromoon guyyaarraa Tigree Geetaachoo Asaffaa abbaa isaa ayyee jettu nama mataa fayyaa hin qabne gowwaa mataa fayyaa hin qabne makkala yoo taate malee namni siyaasa hubate heera amma jiru kana tikfadhu isa duraa kuni dhaamsa kiyya seera amma jiru kana tikfadhu. Namichi ka amma koloneel Abiyoot heera amma jiru kana balleessee olaantummaa ilmaan nafxanyaa ka ta'u laal kan nafxanyaa nagaadhaa artikil 39 nasa heerri amma asii dhufu kun maal jedhaa duraan dursee yoo kabarii akkana qabdu enyaa ብሔር ብሔረሰቦች እኛ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች dubbarra kanallee maal jechuuf laalaa turtanii biyya gandaa keessatti artikil 39 nasa
Itoophiyaa kun laal isaan hin beekan madda rakkoo hin beekan isaan. Heera konstituushinii amma jirtu kana tiffadhu isa dura tiffadhu. Heerri kun bade taanaan bakka 91tti deebita akka bara dargii. Heerri kun bade waan ta'eef riifiraandamii haaraa ijaaruuf deemta. Sigalee riifiraandamii bara sanii dhiifteeti haaraa kabiraa. Kun immoo gatii wareegama lubbuu si kafalchiisa waan ta'eef heera kanarra ijjatteetti heera biraa baafatta malee heera kana tushaan akkanatti of jala murtee yookaan akka ijoolleen gumishanii keessattuu tokko hundaa miti. Warra siyaasan beekne sunniin. Edanuma jisnee edanuma Oromiyaa jaarroor jedhu suni warra mataa fayyaa hin qabne ofii isaaniitiifu. Fageessellee warra laallee waan dhufullee warra agarre. Magaalatti warra waa fuuldura arguu miti akka caaliin sarmuufa. Edanuma waboo jabeessee edanuma Itoophiyaa san cafaqee edanuma akka bara 91 sanitti akkasitti bulchuu barbaada. Edanuma taankiilee caccabsee edanuma akkasi barbaada. Akkasitti hin danda'amu waan ta'eef keessa seenii gazaggazi. Filannoo kana booda lolaatti seennaaf hin seennamuuni filannoo booda beekama malee ammaa miti. Warri amma lola seeni akkas sun isin achi barabbara. Isinima. Kanaaf gaafa filannoo booda waan nu ta'u waan beeynuuf addunyaas gargaarsa gaafa san gaafatta. Dhugaan keellee ni mul'ata gaafa san gaafattee gaafa san walitti yaana jechuudha gaafa san qawwee qabu qottoo qabate. Siigalee malee amma utaaltee waan biraa keessa seente dadhabina kee diinatti agarsiiftee dadhabina keetiin diinni sirraanee si injifata. Dhugaan jiru kana uummanni Oromoo dhugaa kana baradha. Dhugaa kana baradha yoomuu. Haqa kana dabsina haqa kana baradha Oromiyaattissa heera amma jiru kana tikfadha heera lafeen dhaabate kana lafee of keessa cabsite nama lafee qabutu foon irra taa'a itti nyaatee foon itti magarsa namni lafee hin qabne homaa dhaabachuu hin danda'u spinal cord hin qabu heera amma jiru kana dafee balleessee xaragee namichi boordarallee xarageeti kanaaf komishina daangaa heeraan lafa jira wanti amma komishin uumamuuf maalii barbaachise ilmaan Oromoo of gaafadhaame. Abiyyi komishina daangaa beekamurti ka hundeesse naftanyoota afaan Oromoo baretu akka waan wal dhabbeen jiru akka waan riifiraandamiin haarofti dhalatu akka kunoo Sidaamaa kana argitees wannoodhaan gargar baasuuf walitti jira waan ta'eef riifiraandamii hin godhamne ka isaanii kun riifiraandamiin godhamee Oromiyaan jaarrame 87 dura riifiraandamiin godhamee akka lakkoofsa Itoophiyaa jechuudha 95 konstituushinii kun tumame riifiraandamii kana Gaafi keessa galchuu jechuun gaafi keessa galchee riifiraandamiin kun sirri miti daangaan sirri miti darraan kenna indagana godhamu jedhaniiti harka lafa jalaatiin nama sitti gurmeessanii ka Oromiyaa keessa jiru gara Amaaraa akka deemu Oromiyaa cicciru sirra jiran. Konstituushiniin kun gaafi jala galuu hin qabu. Konstituushinii kana nama seeraan injifateetu sirreessuu danda'a nama heeraaf seeraan injifatee filannoo mo'ateetu namni uummanni filate sirreessa malee yoo ta'e illee. Komishina daangaa wanti sitti dhaabuuf bee gaafi jala si galchuuf konstituushina gaafi jala galchuu jira. Kanaaf konstituushina ka cabse koloneel Abiy muummicha ministeeraatu cabsee jedhee dubbataa ture asirraa. Muummichi ministeeraa konstituushina kanaaf faallaa. Biraanuu Naggaatiif muummichi ministeeraa kun tokkicha. Homaa addaan hin jiran. Kun Jimma dhalate kun Finfinnee dhalate. That's it. Ilaalchi isaanii tokkocha, adeemsi isaanii tokkocha. Izeemaa jedhanii as baasan. Izeemaa sana waan izeemaa ta'anii dhufuu hin dandeenyeef Oromiyaa keessa dhagamtee akka hin qabne waan beekaniif waan irratti hojjetameef kana waan beekaniif dhaaba mootummaa keessaan as ba'uu eegalammataan uffatanii EPP jedhanii Abiyyiin qabatanii Addisuu Araggaa qabatanii Taayyee Gowwaa qabatanii Eenyu Alamuu Simee Amaarticha qabatanii Daanicha Abeebee Amaartota afaan Oromoo dubbatu kanneen qabataniit si keessatti deeman jechuudha. Si keessatti deemanii lafa si qabachuuf jechuudha. Kafilu Oromoo siyaasan beeyne. Eenyu kafilu seet Oromoo of hin beeynetu filata. Har'aan immoo dirree siyaasaa kana waa spillway akkuma tanaan duras dubbataa ture. Daamii tokko hydropaaworii tokko namni bishaan cufu fakkeenyaaf dirdiriin dheengadda Abiy koloneel Abiyyiif mootummaa Gibxii jidduutti ta'aa ture bishaan haga guutuu maal nyaannaadha uummanni Tigree tokko uummanni Ijibtii tokko bishaan eegalanni cufame bishaan hin guuta bishaan sun itti yaa'ee guutuu qaba dura muluu isaa cufuu qabda akkana buloo gootee bishaan itti yaa'ee guutuu qaba osoo bishaan hin guunne gubbaa yaa'ee tarbaayinii hydropaaworii uumuu hin danda'u bishaan kun haga guutuu akkamitti nu hin beelofnaadha bishaan kun ji'a 3 fudhachuu danda'a ji'a 4 dhufachuu danda'a akkamitti guutaadha giddibii kana onnoo cufame kana daam kana akkamitti guutaa gaafa guutee irraan jige maal goota yoo tarbaayinii waan si jalaa cabsuuf cinaan jalaa banta spillway jedhama afaan saayinsiiti kun waan beeku waan bareedu irraa isin haasa spillway jalaa banteet shatariin cufamaa seensarii qaba bishaan yaa'eeti qurxummii jalaan deemu waan tokko achiin gadi yaasa tarbaayinii 16 qaba amma gatti keessan fakkaate tarbaayinii mirgaan 10 bitaan 6 qaba na fakkaate ka ijaan arge waan daawwadheef hydrodaamii kanaaf kana sirra godhuuf deemani kanaaf maal godhaa Abiy qabsoo Oromoo akkana finiinee gubbaan jige kana as tanaffasuutti jira fakkeenya mirga sii kennuun
alaabaa qabattee deemuun waan barbaadde dubbachuun abiyyi akka barbaadde qeequun akka barbaadde arrabsuun akka barbaadde deemuun kun mirga yerooti malee mirga lafa qabate sitti hin fakkaatin mirgi ka lafa qabatu gaafa heeraa fi seeraan lafa qabate gaafa san ati garantii ka qabdu gaafa heerri garantii kee ta'e seerri garantii ta'e akka Ameerikaa kanatti garantii ta'e waan barbaadde dubbattee heera osoo hin cabsine abbaa barbaadde morma qabdee abbaa barbaaddu Tiraampiin barbaaddu Obaamaa arrabsite bakka itti mul'is gootee arrabsitee biyyatti galtu heerri waan si heeyyamuuf ergachuu hin danda'an abbaa seeraa yoo nama yoo si kasasan abbaa seeraa ergachuu hin danda'an Biraanuu Tsaggaayee ergamaa biyyiin malee nama of danda'ee miti isiniif fakkaata nama tokkotu heera yoo si dhiyeessani dabballoota abiyyiitu dhufee quceessi qabaate abiyyiin taqaawamtaa heera biraatti waan dhiyaatu si fakkaata bara wayyaanee bar mormadhuu sin jedhan yoo ati mormite achi si faratu eenyu namichuma sani abiyyi ma jechuun Biraanuu Tsaggaayee jechuun abiyyi garanaan garagalchitu Oromiyaa keessaan dhuftu abiyyi garanaa yoo garagalchitu abiyyi karaa kamiinuu gaafa san quceessi qabanii firdiin ta'e akka nama tushaa hudhamuu argite akkasii si hudhani addan baane laal judishariin qaama mootummaa irraa adda waraanni qaama mootummaa irraa adda ka Ameerikaa qaama mootummaa irraa adda qaamni mootummaa prime minister yoo ta'e president yoo ta'e president qaama horaana ka ajaju ka biraat erga deemi namicha san qabi jechuu hin danda'u ani waan si jibbeef dhaqi namicha san qabi jechuu hin danda'u namicha ofi jibbeessan qabi ajjeese jechuu hin danda'u waraanaan maaliif ajjeesa heerri itti bahee manni murtii heera xalayaa baasee namichi wanjala dalagu waraqaan ilaalamee kitaabeeriin akka biyyaa sanitti laalameeti namni kun wanjalanyaadha seeraan ni adabamaa seera biyya kanaa cabseedheeti addatti adaba malee namichi sun waan jedheef pirezidaantii waan jedheef prime ministerii waan jedhe hin ta'u biyya san keessatti hundaa ka harkaa qabu prime ministerii kana baradhaa Oromoon seera kana baradhaa namni kennan beeku beekumsa irraa ilaal beekumsa dhabuun barachuu dhabuun nama kenna akkanatti miidhe waa dubbisuu dhabuun akkanatti fuula waan konstitution irra jiru namni keenya hadhan beeku hedduu hagam keessantu beekamee heera mootummaa irra barreessan nama meeqatu dubbitan artikilii meeqa qaba nama meeqatu dubbiftan artikilii dhibbaaf ja'a keessa nama meeqatu dubbiftan mee sadii afurii meesan kawayyaana illaa nee nama keessa dubbiftanii mirgi kiyya kana ittanii dhaabattanii filmattan meebi ijoollee seera barattee yoo taate malee tokko keessan hin beektan tokko isa naaman ofirraa kaaseetii baran yuunivarsiitii fixee heerri biyya sanii waan jedhu hin beekon yuunivarsiitii fixee gaafa siyaasa keessa seenuu eegalu maaltu jira mee mirga hin qabu maali wanti Oromoo miidhu maali koonsin dubbisuu eegalta jechuudha gaafa san mirga keellee beekta achirra dhaabattee falmatta kanaaf uummanni Oromoo wanta hiikaa konstituushinaa waan hin beekneef haga tokko beekumsa mootummaatu nama laala abiifaa laala konstituushin isee nama laala waan jawaarfaa laala jawaar yoo dhufe heera santu gaarantii si ta'a malee jawaari miti abiyyi miti kanaaf isa laala konstituushin amma jiru kanatti fadhaa isa duraa dhaamsi an Oromoo dhaamu gadi jabeessee ka dhaamu isa kanatti fadhaa irra wareegama yoo wareegamtanillee wareega yoo gaafatu ta'e isarra wareegama isarra ijjedha ammoo falaasama sirna gadaa Oromoon gadaan bulaa heera biraa baafadhaa gaafa injifannoo argattan bakka injifannoon argitetti utubaa ofitti murtee mana keessa galtu dura ijaarattee baata malee mana keessa galtu utubaa teettee ofirratti murtu ofirra murtaa utubaa mana ofii keessa galtu warra utubaa ofirra muruu jira wallaala irraa kaka'e utubaa ofirra jisaara qottoon dha'e namoota akkasiin ofirraa eegaa suni dantaa Oromoo warra balleessuuf deemu jira takka ammoo wallaalummaa waan qabaniif rakkoon kana lama ammoo bolola aangoollee jira kana lamaan keessa bolola aangoo wallaalummaa kun lamaan wali yoo dabalame ija si jaamsa jechuu ija kee lamaan akkan agarreetti kanaaf homaa ani jedhe malee ka biraa jedhu fudhachuu hin barbaadu maaliif yoo yaadaan na injifate namichi sun aangoo qabata waan jettuuf yaadaan isa injifachuu irra daftee buloo godhuu filatta jechuudha daftee ofirraa bulogota xarabaa itti dhooftee daftee odoo inni hin qophaa'in lukaa jalaa dhooftee zarraruu barbaadda siyaasa keessatti illee akkasuma kana waan ta'eef xarabaan dhanii zarraruu barbaada waan ta'eef ilmaan Oromoo kana baradhaa kana wal barsiisaa dhaloota biyya jiru barsiisaa qeerroo barsiisaa namni waa dammatta namni yuunivarsiitii barattan namni har'a ani leekchara yuunivarsiitii namni jettan namni har'a ani maastarsiin keessa yoo kana hin beekne homaa hin fayyadu dooktareetiin keessa yoo kana hin beekne homaayyuu hin fayyadu dhiisaa ofirraa kanaaf kana barsiisa nama kenna galatoomaa isinitti dheeresse haasawa dheerachuun homaa bu'aan qabu waan dhugaatu nu dubbisa dhugaa waan argaarru nu dubbisa dhugaa kana walii dabarsa Oromoon konstitution tifadha namichi konstitution xarabaan dafee odoo Oromoon hin dammaqin xaraba konstitution ka harka qabaa jiru jawaaritu harkatti qabaara injijjiirtu edee waan ija siyaasaatiin arguuf harkatti qabaara kanaaf tokko taanee harkatti haa qabnu wanta kana isiniin jedhaan kanuma ergaan kiyya galatoomaa Galatoma. Marga bishala galagaji tu.
Galatooma horaa bulaa dagaagaa deebana. Miidiyaa kanarraa kafareejii kennaa namni Oromoo waan argitan sheerin godhina waan naftanyaa sheerin godhi akkuma argitanii waan Oromoon fayyane miidiyaadha wanti kun olola beek cinaan olola cinaan dhugaa nu garuu dhugaa falman olola illee yoo ta'e dhugaa qabnu kana dhugaa qabnu falmannee mo'achuu danda'u nu jira homa argitan shee homa isin fayyane sheerin godhina waan nama dhuunfaa amma nama waan dhuunfaa osoo haasa'e amma namni hedduun namni 2003 akka seenu shakkiin qabu waan dhuunfaa waan nama dokkoolamaa kun garuu waan biyyaati tiin talabiyyaat kam irraa saadu kun waan amma irra jiru kun karantali Oromoon kana eeggadhaa nama filtan beeka wallagatti nama beeku situ filana malee arsii keessaa dhufee ani Oromoodha ani Jimma keessaa dhufee na fila infiliin abadan arsii keessatti illee akkasuma nama beektu bicha nama sirriitti zarii sanyii isaa sanuu nama dammaqa Oromoo qofaan Oromummaa qofaan fili ilaalchi isaa maali Oromummaa jaalata sabboonummaa qaba kanaan ittiin filmaanni isa dhuma nama hoggaa 4-5 baranaa fattanamee qormaata dabre sammale nama dolbee afaan Oromoo dubbatu beeyana ani beera sallaa ganda saddeeti dalade ani beechi dalade ani beego sakana yoo isin jedh infilin abadan infilin nama beenne infilin walumaa galatti igale sinyaata qabsoon keenya agardaa akkanatti doome waan ta'eef filannoof of qopheessaa nama instigee kakaasaa kanarratti filannoodha